Oromiyaa jedhamu kun mee maalinni eessaa ka'ee eessa faatti turee rakkoon kun ka'umsi isaa maalii yeroo achi turtan immoo eessan geessanii biraa baatanii mee jalqabum sanarraa haa kaanu yeroo baay'ee iddoo rakkoon tokkotti uumameedha amma kan irratti haasa'aa jirru hundeensaa maalinni mee achii haa kaanu Obbo Juneeydii. Rakkoon daangaa Oromiyaadha. Lafa Oromiyaa jedhamu akka harawaatti kaartaan haaroofni dhalatuun maqaan haaroofni Oromiyaa jedhamu seenaa biyya sanii keessatti awwaalamee ka ture ifatti bahuun Oromoo ka jedhamu uummanni biyya Afrikaa hedduu lakkoofsan biyya yoo xiqqaate biyya 20-30 gahan lakkoofsan ka caalu uummanni akkasii naannoo tokko keessatti argamuun qabeenyi biyyi sun qaba jettu hundi isaa jechuun karaa danda'amuun garri caalu yoo xiqqaate parsantii 60-70 ka jiru naannoo kana keessa tahuun daangaa wajjin wal qabatee rakkoo taheetiin jira. So waa'ee daangaa yoo dubbannu waa'ee Oromiyaa dubbanna jechuudha. Oromiyaa mul'achuu, Oromiyaan dhalachuu, Oromiyaa fi Oromoo wanni jedhamu ol ka'u kuni nama hunda rifachiisee jira. Namoota Oromoo jaalatanis namoota Oromoo jibbanis rifachiisee jira. Maaliif akkanatti dhiyeenya? Lafa hagana bal'atu, qabeenya hagana guddatu, uummata hagana baay'atu hin dhiyeenya. Sadaffaa wanni ta'e maali? Gaafa naannoon Oromiyaa kun dhalatu Oromoo waliin galuu jedhamee bal'inaan dubbatame. Yeroo san piroojektii bishaan dhugaatii magaalaa Finfinnee keessatti magaalaa bishaan piroojektii magaalaa haqaaqii gaggeessaan ture achirraa itti aanee piroojektii bishaan dhugaatii magaalaa Finfinnee illee yeroo gabaabaadhaaf gaggeessaan ture yeroo san gara 91 jechuudha. Wanni siviilii keessatti odeeffamu biiroo mootummaa hunda keessatti magaalaa Finfinnee keessatti karaa gubbarra taaksii keessatti namni hundi ka odeessu maalinni Oromoon akkamitti walii galaa ka jedhu. Oromoon fakkeenyaa fi Harargee fi Wallaggi waliin dhagahu, Booranaa fi Wallaggi waliin galu, loqonni isaanii adda addaa jedhan. Kun hundiin fashalaa'e. Oromoo wal dhagaa, afaan walii baratee, waaltinni afaan Oromoo karaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin haa xiqqaatu haa guddatu akka gaariitti wal ta'ee deemee sirni barnoota Oromiyaadhaa diriiree ilmaan Oromoodhaa, daa'imni Oromoodhaa ka dhalatte hunduu afaan Oromootiin akka barattu taasifamuu. Afaan Oromoo odoo duubatti eegan kompiitara teeknooloojii hunda keessa seenu mana murtiititti oolmeenni mana murtii hundi abbaan seeraa hundi afaan Oromootiin dhaddacha dhaabee dhaddacha irratti murtii kennuun kuni hundi nama hunda rifachiise jechuudha. So kana wajjin wal qabatee humnoonni jireenya Oromoodhaa hin feene sosochii sabboonummaa Oromoo keessatti dhalataa jiru biyya isaa hagana ga'u, uummata isaa hagana ga'u kana fedhii dhalate kana karaa hin mul'anneen fi karaa mul'atuun akkamitti kolaasuu akka danda'an yeroo baay'eedhaaf irratti yaadanii waa'ee daangaa kanarraan dubbii qabsiisuun jalqabame jedheetiin ilaala. Akka ani ilaalutti jabbiin kiyya kana maalifi yeroo cehumsaa keessatti walitti bu'iinsi gugurdaan kan raawwatame naannoo Soomaalee wajjiini. Naannoo Soomaalee ka jennu kun fi naannoon Oromiyaadhaa gara kiiloomeetirii 1,500 ka ta'u daangaa wal daangessina Mooyyaalee ka'ee Harargee kara cinaaksaniin eegasii Rift Valley keessa dirree dhawaadhaan ol bahee haga Bordoddeetti ijjatutti wal daangessina. Lafa kana keessatti duraanumaallee walitti bu'iinsi margaa fi bishaan irratti horsiisee bultoonni gamaa gamanaa inuma jira dabree dabree garuu jaarsolee biyyaatti hiikaa ture. Kun immoo jijjiiramee yeroo cehumsaa sanirraa jalqabee walitti bu'iinsi kun baay'ataa dabalaa waggaatti walitti bu'iinsa meeqatu taasifamaa jira jettee yoo ilaalte baay'ee guddaa ta'a. Akkasitti deemaa dhufee gara rifarandamiitti gahe jechuudha. Gaaffii kee kallattiidhaan deebisuudhaaf rakkoon kun deddeebi'aa deemaa turran daangaan kun haa murtaa'u sagalee uummataatiin. Uummatatu
bulchiinsa ummataa laallamu lafa laalla. Lafa laaluudhaaf lafti namni hunduu lafti kun kiyya jedha. Somaaliillee lafti kun kiyya jedha. Oromoillee lafti tun tiyya historikaalii jedhee kaasa. Fakkeennaa fi gara Booranaatiin yoo fudhatte Liiban godina Liiban jedhan qaban. Godinni Liiban jedhamu kun maqaan isaallee Liiban maqaa Oromooti. Ada'aa Liiban bushooftuun kun hundi isaa cuqqaalli lafa Liibani. Maqaan Liiban jedhamu seenaa fi hawaasummaa Oromoo keessatti maqaa baay'ee beekamaadha. Godinni sunis Liiban jedhama. Liiban kun dhawaatan Oromoon keessaa dhiibamee bahee jechuudha. Filtuu ka jedhamu ama godina Liiban keessatti bulchiinsa zoonii naannoo Liibanii sanii ka ta'e magaalaa teessuma abbaa gadaa Booranaatti turte. Kuni egaa yoo keessa deemne baay'ee waan guddaadha. Sanirraa deemee amma daangaan bakka amma jiru kanatti dhiibamaa ture asitti gale jechuudha. So bara 2004 dubbiin kun baay'atee hammaatee deemee jennaan ummanni gara fedhetti haa buluuti. Fedhinnaa ummataatiin haa murteessinu ka jedhu murtiin tokko kaayame. Ministeera dhimma federaalaa mootummaa federaalaa Itoophiyaatii fi naannoleen lamaan bakka jiranitti murteessine jechuudha. Haala kanaan rifarandamiin suni adeemsifamee dubbii gabaabsuudhaaf naannoon Somaalee magaalota akka Mataharaa, Arsii keessa akka magaalaa Siree haga Shaashamanneetitti gaafachuutu jira. Dabree dabree bakka namni Somaalee 4-5 illee argametti lafa gaafatu. Lafa gaafachuun jira. Ammataharaa namoota hadiida hordofanii dhufantu jiru. Namoota muraasa. Yeroo sanitti faamilii 4-5 hin caalu. So Mataharaa gaafatan. Kana booda mootummaan federaalaa wanni akkanaa nama saalfachiisa dhaabaa jedhamanii so dura ganda 720 yoo dogongoruu baadhe gaafatanii turanii Oromiyaarraa ganda 720 gara naannoo Somaaliitti nu deebi'u qaba jedhanii gaafatanii nuyi miti gaaffii kana ka dhiyeesse nu ofirraa dhoogguu turre jechuudha. Gaaffiin kun dogongoraa jennee gaaffiin kun ummata Somaalii hin ta'in irratti roorroodhaan adeemsifamaa jira jedhamee ofirraa ittisaa turre jechuudha. Dhumarratti referendamiin sun adeemsifamee referendamii saniin referendamiin odoon adeemsifamiin ganda 720 kanarraa 420 akka gad deebi'u godhamee 420 kanarratti duunee argamna adeemsifamuu qabaa jedhan. Haala kanaan 420 irratti adeemsifnee dhumarratti akkuma hundi keessanuu beeytan gara parsantii 80 ka ta'u ganda 420 kana keessa gara Oromiyaa filatan jechuudha. Ummatatu filate jechuudha. Kana korojoon teessifamee buufanni filannoodhaa bakkeen sagaleen itti kennamu seeran dhaabbatee poolisiin federaalaa bakka jirutti qaamoleen mootummaa federaalaa bakka jiranitti haala dimokiraatawaa ta'een haa xiqqaatu haa guddatu asiif achitti iddoo adda addaatitti rakkoon xixiqqoon hin dhalanne jechuun hin danda'ama. Garuu gara caalu karaa dimokiraatawaa ta'een ummanni kun filatee parsantiin 80 gandoonni mootummaan naannoo Somaalii gaafate sun gara Oromiyaatitti bulla jedhanii murteeffatan jechuudha. Murtee ummataa cimaadha ka taasifame. Karaa saniin amma aanaan akka cinaaksan magaalaa cinaaksan xiqqoo takkittiisan qofa odoon ta'in gandoota baay'ee baadiyyaa keessa jiran gugurdaa lafti isaanii babal'aa ta'an aanaan cinaaksan baay'ee guddaadha hanga daangaa Somaaliilaandii ga'uudhaaf xiqqoomesi kiiloomeetirii 10 qofa tuhaafa daangaa Oromiyaadhaa jechuudha. Kun hundi akka jirutti as deebi'an. Aanaan cinaaksan wanni kophaa isa godhu maal ummanni achi jiru sun afaan Somaalii dubbata. Afaan Somaalii ummanni dubbaturraa kan ka'e ummanni kun kennaa jiran. Ummanni immoo ani Somaalii miti, ani jaarsodha, gosti tiyya akkanaa, balballi tiyya akkanaa, sanyiin tiyya akkanaa jedhee tartiiba akka Oromoon sooshaal istiraakcher, gosa istiraakcherii inni qabuun lafa kaayate jechuudha. Nu Somaalii miti jedhanii didan jechuudha. Diddaa guddaadhaan murtiin ummataa sun raawwatame jechuudha. Gara baaleetiinis aanaa lamatuyyuu gara keenyatti garagalu. Elkarreen gahuurraa waanuma xiqqootu hafa jechuudha. Aanaa fakkeenyaaf daawwee Sarar, daawwee Qaachan,
kajedaman ana le gugurda tuyu alatan jechu da oromet as debia gandoni jiddu kanatti debian baajeda amasan kesa indin so murtin kun impact mal fide yokin diba mal fide jenne yolalle motum man nanno somale niripate dallan su tuture manni mari nanno somale da dallan udan presidenti nanno somale yero ser referendum isan gubber ana wajinta e motuma federala wajinta e akamurte fomu akadem so hojjata ture obbo abdurashid dullane kajedam hin ari anjettu taitarra ari anjettu so sanaboda nama bira fidani taitarratti kayani yotqate presidenti lama yero gaggababa qofa katuran kayani suni sintane umarratti sadaffarratti abdi kana kayan jechu so abdin kuni sochi dangarratti rawatame san kesatti garjalladan akka nama somali jalati somali fuwagudutitti nama sosochu aturefi warra raya itisabiyati fi akkasumas warra security biya wajji walqabate hala murmi urumerratti ademsi sutin nama taitarratti fejechu garatokko urumerratti lafa urumiyan umman urumo tv umman somali sagale ufiti murti sekana falmuda garabrati ogaden national liberation front somalia timakamuda somalia republic somalia tit somalia mainland somalia timakamuda fakkena fmalje abdini yogga alaban nanno somali bahu farun alaba isani sun faru motumma siyad barre kaduriti kana jijigarata ani presidentoni anadura turan farsan kana onlf tu akana god onlf jijigar rajal qaba jede falmudan albe isa gara ummat ogaden tokofa jijirudan ummat ogaden generalota TPLF wajjin barbade sudan managubudan dubarti gudedudan namakumata mallakof sisan bekamne fitudan namakan biya baqachi sudan bakka baqatanitti Somalia fi Kenya da dubade mani fana isani dawani dabamsi sudan qabso gudda fi wan gudda hujjete jedani abdi akka wan gudda titti akka qabsawa gudda titti fudatte finfinnetti ke summa gudda ta'e nama kabajama ta'e nama diga nama haga ciqileetitti harkitti harkisa itti laqam kana godan amma liyu police ka jedam kana wajji walitti qabsiifte yolaate liyu police kun ka dalate raayya itti sabiyyaatu ijaare general quarter faatu yu ijaare enun ijaaran army ma ijaaran army ma deebisani counter insurgency technique mala jedun deebisani isan gorilla dan wan tanno qabani wor TPLF kun debi ani gorilla nakam tsochoti counter insurgency technique dan lenjisan isan matu dawata dawatan jolle somale policy case turtes debi sani lenjisudan lakofsi sani tola guddatu male raya itsebiyati dura counter insurgency technique dan ijarame ummat ogaden akafitu katasifam kana kafit fitsi sature dura bue kafitsi sature Abdi illen gonkuma ummat somaliati fi mitikadabat abdi illen yakka ogaden kesatti rawatam yakka jijiga kesatti rawatami kana roksudaf wanninama akawan somalidaf lolu akawan lafajitu lafabareddu somalidaf fidudaf qabsa autitti akawan adibilisuma oromo undan onagjeda abdi illen minalbat isin dagettani kan animbeku aktivistootan onag jedha oromo hundaan onag jedha bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaatiin onag jedha maalif TPLF illee akkas waan jedhaniif onag jedha namni sabboonummaa oromummaa qabu onag biyya oromiyaa san keessatti onag taataati raaba onag jedhamu keessatti makamuu baatteen gaaffii miti isaanii just sabboonummaa qabaannaan oromoodhaaf dhaabannaan oromiyaadhaaf dhaabannaan ati onag jedhamtu so bifa kanaan nama dubbatuun nu ummanni oromootiif nuti mormi tokko olirraan qabnu mormi somaalii wajjin nuufi somaaliin qixxee cunqurfamnu
gabroom ne turre walim gabroom mali danu fi somale ka wal walittibus oromon dake bi ogaden bitembe somale dufe bi oromiya da bulchembe gafa tokolle rakko tokko walir rankam rakko kana ka uma jiran namoni taita ufitif ummati isani gurguratan bi isani gurguratani nama fitani duro mani qarshi samani fi dunya horatan kana gara kaya wala lam kan dubai tin desan kan america tin minnesota tin desan kan bi adda da seti wanti tikko ke setin desan akwam argajirtu qarshi guya guya dan joniya dan fi ame bawd of dem kunun wara cheini kana walitti qabab yakka kana doisu da akwan o somali fi oromon walitti buute fakkesani ummata siyasa doisa ka isani kana himbeni gowom suda adem sadema muka male mu somali waji rakkon kam gafa hayla sillase da akuma kana ndura dubacha tur harargen arsilin gamojin arsi gamojin bale boranni yogga gubatu yogga dawam waran ittibobbae yogga daw namni ken inwao kade sigaram gara somalia des somalia ranu inwao galata himanna akoro motit adibli suma oromo mata isa haga sagaltami saddetidi mogdisho tur garas baqata tur odo dina nuta e ummani somale malif garas baqata namni ken biyebutu garas baqata tur so kanafu nu somale waji rakko tokko yunqam somali fi nu kawalitti naqo fi walitti diruuf demu qamule siyasa ummat oromo akkan tasgabbo nanun oromiya da akkan tasgabbo siyasan oromo da akkan itit oromo mila ufiti dabate biyesan kesat ango siyasa ak inin qabal ango siyasa ka uga jechu ango siyasa tamaqa odontein ta uga ak inin qabal worri barbadan jequm sananno oromiya tiratti karamul atu fi karamul anni bifa addaddatin uuman jechu ummatota kibba wajille walitti nubusu yali gudda qura ummatota kibba wajji somale cala yun wal kesajir sidama wajji burji wajjin gedio wajjin akkasumas hadiya kambata wajji walitti dufen kenna diga fi lafe diga fi fon adam basun danda haga ummata yem sokorru magala sokorru gibencete gara jimma yodim ummata yem jedamu sokorru ratti walitti nubusu daf yali gudda qura mari ciccimaadan mari ciccimaal kali guyya wagga era fudaten tasgabbin kun umame umannille gamalamanu arga arfe dabre dabre ka gedi of guji jiddut walitti bu amkana wanna inille wannu artificial male wanni walitti busu tokolle injuru kanafu am ummata konso fudatte konso borana addamba sundande bar 40 minchira kilometri di demishan garakki bayo demtu lafa tabarra jirtu tu jiru gidolle jedamti zamana tokkotti magala guditti gamugofa turti gidolle tu zamana hilislasi na fakka hanga gidolle ti afar romot dubatama qabatama dadake lalayan 40 minchira gidolle deme gidolle odaku namni afar romotin welcome jede na dubise yechu gafa minister science and technology ture dake lalay wan ma'ajaibat ummanimo konsola so nu walitti buin sa tokoyu sabab sabla moto wajjin hinqabu wanni walitti nubusa humnota addadda nanu romo akka tasgabbin argan siyasa oromo akka itite mulan milakeena akka dabban warra godu barbadu tuyu wan kana ibiddajal mujalatti hafarsan kajidu kawo barbadu garada if sabala kanitani fe obo Juneeydii Saaddoo mega senisi warri rakko kanada rakko dango danga umani humnota jirenya oromia infene siyasna oromo akan tasgabbomne warra barbadani oromiana kan tasgabbomne warra barbadani da kanjedo da warra ma angora jirani se kanuma kanisan jira jiran yero amma kanatte ga walitti bu'in sekun dangarratti baballateera kuma jittan baha gara dihati si qellam wallaggaatif qiya wallaggaatin gara kaabatin wallon yeroon duma rakkana keessa jirti kanaaf me qaamni nuti jijennu kun harrasenis jittan warri angorra jiran jedhanis qaamna koromoon oromiyaanin tasgabboofne barbaadu kun eenyu
siyaasni Oromoo akkan tasgabbaafne barbaadu kun qaamni kun eenyu? Galatoomte jennee hanga an beekutti qeellama Wallaggaa irratti falmiin hin jiru. Qeellama Wallaggaan gara kibbaatiin Gaambeellaa wajjin walitti hidhata. Gara lixaatiin karaa Gidaamiitiin hanga daangaa Suudaan deemu. Lafti teenya Suudaaniin daangaa qabdi. Kana mirkaneessuun barbaachisaa mataa Oromoo hundaa keessatti kun ragga'uu qabu. So hanga an beekutti yoo rakkoo gara biraa taate malee gara qeellama Wallaggaatiin daangaan rakkoon ni jira jedhee hin amanu. Ammallee ummanni Gaambeellaa gaafii tokkooyyuu hin kaafne, nullee ummata Gaambeellaa irratti gaafii tokkooyyuu haga har'aatittu kan ka'ee jiru ani hin beeku. Wallagga bahaa Baniishaangul wajjin kara laga dhedheessaa keessan iddoo bulchiinsi Baniishaangul xiqqa qal'atee gadi Oromiyaa keessa gadi seenutu jira. Iddoo saniin gaafiin adda addaa ka'aa ture. Gaaffin sunis ka walitti qabataa ture waa'ee bulchiinsa lafaa caalaa mootummaan federaalaa lafa state farm jedhamee gaafa dargiidhaa ijaarame san qonna mootummaadhaa gara naannoo Oromiyaatitti akka deebi'u marii ministeera qabeenyaa fi dinagdeetii fi maallaqaatii wajjii marii taasifameen state farmoonni gara Oromiyaatitti akka deebi'an murtaa'e. Wallagga bahaa keessa jiru. Lafoonni sun gara Oromiyaatitti gaafa deebi'an nummoo laallee hanga tokko qonnaan bulaaf irraa kunnee kaafe mootu abbootiin qabeenya dhuunfaa Oromoodhaa achirratti akka bobba'anii lafa kana akka misoomsan goone. Amma namoonni adda addaa Baniishaangul keessa jiran noo gaafa state farming kun gaafa ijaaramu qonni mootummaadhaa gaafa jalqaba gaafa dargii gaafa ijaaramu. Lafa iddoo akkanaatirra ummata Baniishaangulitu ka'ee kaafameeti akkasitti state farming kun uumame. Kanaafuu qonnoonni hanga ta'anii gara keenya deebi'uu qaban kan jedhu gaafii kaasan. Gaafii kana erga kaasanii gaafiin kun kaka'uu qabu nurratti odoon ta'in, Oromiyaa irratti odoon ta'in, mootummaa federaalaatiin wal gaafachuutu isaanirra ture. Mootummaan federaalaa ka beeku qonnoonni mootummaa kun lafti isaa ka jiru daangaa Oromiyaa keessa jira. So Oromiyaatu bulchuu danda'a, qonna kanallee misoomsuu ka danda'uu fi ka ittiin hojiirra oolchuu danda'u Oromiyaadha jedhamee gara keenya deebi'ee yeroomaan tureedha wanni kun ka taasifame. So kanarraa kan ka'een walitti bu'iinsi xiqqoon tokko erga naannoorraa ka'ee booda yeroo abbaan duulaa jiru walitti bu'iinsi tokko ta'ee ture. Yerooma san jidduu seenamee dubbiin sun akkasirraa taasifame hagasii as ka deebi'e natti hin fakkaatu. Gara wallootiin akkuma ati jettee ummanni Affaarii fi Oromoo Walloo naannoo baatee kan jiru achumaanis gadi kara daawwee wallootiin daangaadhaan walitti dhufeennatu jira. Walitti bu'iinsi kun akkuma Booranaa fi naannoo Somaalee walitti bu'uu akkuma Raayituu fi Ogaadee walitti bubbu'an durumarraa jalqabee waan xiqqoo xiqqootu jira. Amma immoo kana bifa siyaasaa qabsiisuudhaaf akkuma amma naannoo Somaalee wajjin qabnu kana wanni carraaqamu ni jira. Garuu immoo dhimmi sun bulchiinsa Oromiyaa jala waan hin jirreef mootummaan naannoo Amaaraa dubbii kana hiikutuyyuu isarra jiraata. Rakkoon kun deddeebi'ee yoggaa ummanni keenya dhaawamu argitaa. Tokko rakkoon keenya ummanni Oromoo sodaatee yookiin dadhabee ofirraa dhoobuu odoo hin ta'in humnarratti garaagarummaatu uumama yeroo hunda. Humna maal godhama? Naannoon Oromiyaa kun yeroo hundaa ni shakkama. Ummanni Oromoo kunis ni shakkama. Kanaafuu ta'e jedhamee ammumaa amma hidhannoo hiikkachiifama. Hidhannoo ummanni keenya waan hiikkachiifamuuf balance of force garaagarummaa qaba jechuudha. Yeroo kana gaadanii ummata Oromoo dhahuun ni mul'ata. Garuu ani hidda fagoo gadi fagoo waan qabu natti fakkaatu ka Affaar kun waan hiikkamuu danda'u natti fakkaata. Affaarii fi bulchiinsa kamisee jidduu rakkoon jiru. So maali wanna kana akkami hiikna? Maaltu godhamuu qaba ka jedhu ka kaafte? Rakkoon siyaasaadha. Rakkoo siyaasatiin furmaata argatti malee. Hiika isaa duwwaa osoo hin taane Obbo Juneeydii, amma
yeroo baay'ee qaama tokkotu jira jedhamee quba yeroo itti qabamutu mul'ata. Qaamni sun eenyu? Kan daangaa Oromiyaa, sarboo Oromoon akka daangaan Oromiyaa akka nagaan arganne, siyaasni Oromoo akka hin ititne kan godhu. Qaama kanatu jira jechuu malee nama maqaa dha'ee qubatti qabu malee maqaa dha'utu hin mul'anne. Qaamni jedhamu kun eenyu? TPLF waan kana keessaa ifatti harka qabdi. Wuma tokko squarely dubbadha. Waan kana harka ragallee ni jira. Ragallee ragaa qabatamallee qabu. Ragaan kanaa maalinni? Raayyaan ittisa biyyaa kibba Oromiyaatii fi baha Oromiyaa keessa jiru gartummaa qaama tokkootu qaba malee akka heerri mootummaa federaalaa jedhutti akka mootu kaayoo raayyaa ittisa biyyaatitti jiddu galeessummaadhaan uummattoota ollaa qubatan kana keessummeessaa hin jiru. Yeroo adda addaatitti kun ifa. Uummanni keenya yoggaa inni rukutamu cal jedhee laala. Gaafa uummanni Oromoodhaa dhagaa fi ulee fi mukaa fi kaaniin ofirraa ittisuudhaaf ka'u Oromoon biyya balleesse jedhee meeshaa waraanaa gugurdaadhaan odoo nafiin nama kenna dhaya. Kun qabatamaadha. Kan abbaan fedhe na haaluu hin danda'u. Fakkeenyaaf Bordodde irratti bara 2004 riferendamii adeemsisuudhaaf deemna. Riferendamiin adeemsifamu jedhan. Riferendamiin bakkee sadiitti odoon adeemsifamin hafe. Tokko Bordoddeedha. Lammaffaan Mooyyaaleedha. Sadaffaan Dirree Dhawaadha. Dirree Dhawaa yeroo sanitti uummanni 52% Oromoodha. Itti aanee Amaara, itti aanee Guraagee kan jiru. So riferendamii kana adeemsifnu Dirree Dhawaan federaala jalatti haa bultu yeroodhaaf jedhama. Malee akka Finfinneetitti chaartard siitii ta'uu isii ani hin beeku yoo ani haga biyyaa ba'ee taate hin beeku. Ani hin beekuni yeroodhaaf akka bultu federaala jalatti kan jedhame. Mooyyaalee irrattis akkasitti yeroodhaaf karaa jedhuun turte. Bordodde illee akkas. So Bordodde irratti rakkoo guddaa ture. Rakkoo guddaa ture san irratti sochii uummanni Oromoo odoo mootummaan naannoo Oromiyaa waa takka hin goone. Waa takka achirratti hin birmanne. Qonnaan bulaa fi jiraata magaalaa Bordodde uummata hidhatee naannoo shan irraa dhufee yoggaa goolamu ofirraa ittisuudhaaf yaaliin godhan. Yaalii godhame san irratti namni keenya dhawame. Namoonni dhawamanii kufanii namoonni kufan sun akka hin kaane reeffi isaa akka hin kaane dhoogganne. Yeroo kana gubbaa qorichaa aanaa jedhamutu jira. Gara cirootirrallee namni birmatee qonnaan bulaadha. Nama magaalaatii miti. Poolisii mootummaatii miti. Qonnaan bulaan birmatee socho'ee dhiyyee magaalaan baddee jirti. Suuqiin uummata Oromoo magaalaa Bordoddee keessa jiru akka jirutti saamamee jira. Gaalatti, konkolaataatti, harreetti fe'anii fudhatanii jiru. Uummanni keenya goolamaa jira jedhee uummanni qonnaan bulaa birmatee qawwayyuu kan qabne. Akkasumas naannoo Karrayyuudha mi'eessuudhaaf birmatee kan sochiin kun gaafa godhamu bireelii itti dhukaase makkalaakayaan. Gaafa reeffi Oromoodhaa magaalaa Bordoddee keessatti guyyaa sadii kararraa akka hin kaane godhame cal jedhee ilaalaa ture. Achuma turan. Kana ragaa qabatamaadhaan nama kuma irratti mirkaneessuu dandeenya. Nama kumni ragaa irratti bahuu danda'a. Nama tokko lamaa miti dajani. Bireelii itti dhukaasan kalaashinii miti meeshaa xixiqqaa miti. Bireelii itti dhukaasanii qonnaan bulaan akka of duuba deebi'u godhame. Nageelli irratti akkas nageellee Booranaati irratti. Bakkayyuunu raayituu keessatti akkas. Bakka hedduutti yeroo hunda raayyaan ittisa biyyaa kun nama keenya irratti dhukaasa. Gara biraatiin wama tokko dhoksaan hin jiru jeneraalonni jijjigaa keessatti mana ijaarrachuun, fooqii ijaarrachuun, daldala jimaa keessa seenuun, daldala gara bahaatiin deemamu kana kontirool godhanii abdii illee wajjin walii ta'uudhaan haga namoota
taayitaa adda addaa qaban biyyoota ollaa Somaaliland haa ta'u, Puntland haa ta'u, Muqdisho haa ta'u kana wajjin walitti hidhamanii biyya saamaa qabeenya Oromoo saamaa qabeenya Itoophiyaallee saamaa saamsisaa warra turanii corrupted from top to bottom. Dhiigaan corrupted, maallaqaan corrupted, duniyaan corrupted. Waan moo aangoon isaanii kenname ala deemanii guyyaa guyyaadhaan jimaan konkolaataa meeqaatam nama jeneraalaa fi koloneela ta'eef ergamaaf gara hargeessatetti. So, abdii illee kana ni beeka. Abdii illee wajjii waliin ta'anii caasaa maxxantuu abdii illee wajjii walii ta'anii daldaltoota isaa wajjii walii ta'anii kan hojjataa turan. So raayyaan ittisa biyyaa gara bahaa jiru amantummaa uummata Oromootirraa argachuudhaaf caasaan kun diigamuu qaba kan jedhu qaba. Maal rabbitu ijaare waraana mootummatu walitti fide. Caasaan kun tootalii caasaa waraana diigamuu qaba. Achiyyuu ka'uu qaba filaxooriin jiru sun ka'ee nu amantiirraan qabu biyya Itoophiyaallee eegaan jiru uummata Oromootii fi uummata Soomaalee ilaa abad hanga dhumaatti akka wal waraanan shira xaxaa wal ficcisiisuudhaaf hojjeta malee uummata Oromootillee uummata Soomaaleellee eegaan ture. Uummata Soomaalee dhiyooma tana barbadeessaa ture. Mana gubaa ture. Eela bishaanii bakkee tikfatee bulaan ogaadeen bishaan waraabbatu cufaa turanii bakka bishaanii qabatanii eeganii hidhattoonni fi uummanni Soomaalee ogaadeen bakka bishaanii yoo dhaqu bishaan malee jiraachuu hin dandeettu ogaadeen keessatti bishaan hin jiru bakkee muraasa bishaan ka jiru eelli ka jiru achi so achi dhaqanii rukutaa turan. Har'a Soomaaleedhaa fi isaan Soomaaleedhaaf fuudhanii Soomaalee jaalataniiti. Soomaaleen jaalatan. Soomaalee akka hin jaalan ni beeku. Jibbansa namaa yoo dubbachuu barbaadan ihee koo Soomaaleen hoo jedhan. Ni beekna akka mentaalitii achi keessa jiru. So nuyi uummata Soomaalee wajjin lolan qabna. Kan wal nu lolchisiisaa jiru caasaan ittisa biyyaa rakkoo qaba. Ilaalchi isaa rakkoo qaba. Qaama kophaa ta'een qoratamuu qaba. An raayyaa ittisa biyyaa gara biraa jiru wajjin rakkoo tokkoyyuu hin qabu haga ammaatiitti akka waliigalaatti caasaan kun irra deebi'amee sirraa'uu qaba. Olaantummaa TPLF hin gaggeeffamaa jira. Rakkoo biyyarraan geessee jira. Heerri mootummaa kabajamaan jiru meeshaa siyaasaa ta'ee jira. Nama ittiin sodaachisuudhaaf siyaasaa biyya sanii akka inni mataa ol hin qabanne walqixxummaan dorgommiin siyaasaa akka hin jiraanne nama ittiin sodaachisuudhaaf caasaa ijaarameedha. Caasaan kun caasaa heera mootummaatii fi uummattoota Itoophiyaa akka jiranitti isaan eeguudhaaf humna dhaabatee miti. Humna gartummaa TPLF qabu dhibbaa dhibbatti dubbatamuu qaba kun yeroo ammaa. Gartummaa TPLF qaba caasaa waraana caasaan basaasallee sanuu caalammoo caasaan basaasa meeshaa dhuunfaa mallas Zeenaawiiti. Meeshaa dhuunfaa yookiin albee inni goraadee inni dhoysaadhaan of jalatti qabatu yookiin shugguxii inni of jala qabu gizee fedhe ka dhukaasu, ka gizee fedhe dhoyfatu, ka gizee fedhe abbaa fedheen balleessu. Ka gaafa tokko paarlaamaan Itoophiyaati irratti Getaachoo Asaffaa dhiyaatee gabaasuma sobaasaniyyuu godhee hin beeku. Ka uummanni Itoophiyaa isan beeku. Shiftaa. Ka dukkana keessa taa'ee dukkana keessa uummata Itoophiyaa goolaa ba'e. Meeshaan kun meeshaa Itoophiyaati miti. An gaafa dargiillee yuunivarsiitiilee barataa ture, haayiskuul barataa ture, yuunivarsiitiilee dargi keessatti fixe, hojiillee dargi keessatti jalqabe. Hin beekan. Caasaa basaasaa Tasfaayee Walda Sillaasee akka gaariitti beekan. Akkanatti nama addaan qoodanii gosa tokko ol aanaa godhanii kabiraa dhabamsiisanii maqaasitti moggaasanii shoorar keessaa jedhamtee manni namaa qe'een namaa weeraramee nama dhuunfaan akka inni hin jiraanne taargeet godhanii balleessanii duniyaan wal caalchisanii qabeenyaan wal caalchisanii namni Oromoo yoo xiqqoo waa horateetiin jedhe qarshii fidi jiranii hin dhaqanii. Basaastuun kararra deemtu 1100 fudhatti. Basaastuun kararra deemtu
basastu homa kessan ol ergamtun gurranama luguf demtu isinu kuma dibato kufdatti daldaltot oromo sodachifte angawon ol anan miliyona me akkufdata rabbabe kuni mon satla oromo qancare isan duromani gita ufi umani gita samtota gita tu umami ka banki sa banki mane sani insurance mane sani dinagen kutan dinaget kan mahallaqa ka jedam financial sector ka jedam dibbat dibbat to anna isani jalo military to anna isani jalo intelligence to anna isani jalo kanan wal chalchisa isani tiqtaw ndende isani dorgomu ndende dorgomu disi jiraachu da mata wal qabatte demu da rakko gutta so kanafu chaasa akkana kana amanti irran qabnu intelligence ille makkalaka ille mumich ministera hara jijira magoda jira jede jira sette allame obbo Juneeydii hinnuf namma keessattu warana fi basasa chaasasa ni kanarratti mal gochu qaba motumman amma jiru kun kan jedo baldinan kan elalluta malifi rakkonanno sanati fero baye quba kan itqaba wantef mal gochu qaba kan jedo baldinan elalla mutanno qabden raisakka wa ergada barsitanif sanadurame obbo Juneeydii ega danga nanno tokko egurratti policyin yokin umni qaqqaba yokin milishan shorawan qabuna tifakkata yondo goguru badde me yero kesanit shor umna qaqqaba okinin mo policyin milishan waluma qabat wali galatti demen okin asan nagenya qabu mal ture sana gara bodat mo warra shora asan amma qaban ni wali wal maddi tilalu wa number badi fi so yero sana shora kamik abature rakko ga jittanamma braini tu mata ratte uka yero sene angorra turtani gara kesani ni mo ante gotan jira kesatu gara chaasa dafe umna dafe kakaba milishan policyin waluma gan galatte ga demin nagenya malo jeta ture yero kesani sana rakko dan kanamma kanelalu yalla gari wanni nu baldina wanni no jechaturre gama siyasati dubbi kana furu ummata somali jarsule somali motumananno somali bire dabarre jarsule qunnamu haga qunnamu titti deemne jirra ugazo te isani sultana wabarki maqadadda qabu akka gose isani titti namuta kan hunda qunnamne nuti isi wajji lulan qabnu mal ratu wallulla kaje hanga danga lamani ratti misoma walin dirilsu fakkena mutmananno somali humnan qabu fakkena humna dozera yon qabatin kara walin jaru bufata fayya walin jaru bishan basu dimot addadat ratti wal gargaru da hanga kan mara demne nuti gara kenan jechu chaasa nagenya lachse asan nagenya yero santure kan muamma jiru kanan yo lakofsan amma ira chaala guddate bayate male yero san lakofs gafan nanno oromiya dufu policy nanno oromiya bay inan yodo gongoru badde kuma sagal qofa lafa gana guddat biya gana guddat ko e so badiya policy bit ko e gujechu magalota ana tv magalota zoni tv bakki madadda kana ka ega turan policy lakos kuma sagali baye dikka gaf an bawu gara kuma kuda jahatitti akol kaida kan yada du yo dogon guru baɗe kanalle amma yero wan turefi yada du yero amma lakosi policy romia baye yak guddate mbeka garu lakosa kana jide dubbachu ndanno chaasa nagenya sankesatti roli budda ka qabu milisha da milishan kun maqatu milisha kama afan ingilifati biya alatiti biyonna dadda gurmesan kana miti kenna qonnambula maleji gaggababdu wi kenna mefi qawwe fi rasasa bai ilakofsa murasa te kenna mefi bulchinsa
ganda sani akka egani nagaaf tasgabbiin akka jiraatu hattuun saamtuun namni yakka raawwatu ka waldhawu ka waan adda addaa irratti wal lolu kun akka hin jiraanneef tasgabbiin akka uumamuuf kan uumamedha milishaan kun zamana dargiit ka uumame ammallee akkasumatti itti fufee jira. Sadaffaan ka laallu maalinni humna dafee dhaqqabaa ka jennuun sani kaatillee kaafte humna dafee dhaqqabaadhaa lakkoofsi isaa xiqqaa ture garuu humna cimaa ture. Humni sun ana dura akka gurmaa'ee yeroo kumaan bulchaa turetti bulchiinsa pirezidaantii naannoo Oromiyaa turetti kan ijaarame namni ijaares Yoonaataan Dibbisaatii fi Dirribii Arqoo namoota jedhan jaalliiwwan na dura turaniidha. Ergasii yoggaa naannootti dhufu humna kana ofitti fuune humni kun sochii guddaa godhaa ture. Humni kun waraana kamirratti bobba'ee hin beeku kan ani si mirkaneessuu barbaadu kan. Garuu humni kun baay'ee ajaa'ilu ture akka gaariitti socho'aa. Inni socho'aa har'a achitti argitaa, boru achitti argitaa, bakkee dafee qophiidhaan dhaqa. Naannoo fedhetti inni mul'achuun isaa kun namoonni ol ka'aniituma Oromiyaatti duuluu barbaadan yeroo lamaa sadii erga yaadanii boodadha akka deeman malee akkuma fedhan ittiin taffisan jechuun malee hanga an beekutti humni dafee dhaqqabaa Oromiyaadhaa daangaa Oromiyaatti irratti dhaqee Somaalee wajjin haa ta'u uummattoota biraa wajjin bakkeen inni itti wal lolee hin jiru hin lolleelle. So humni dafee dhaqqabaa garuu hin mul'ata bakkee adda addaa jira. Humna kana hin sodaatan. Humna kana jalqabarraa namni sodaatu raayyaa ittisa biyyaa. Nama biraati miti. Namni humna dafee dhaqqabaa Oromiyaadhaa jibbansaa fi sodaadhaan akka diigamu godhe raayyaa ittisa biyyaa. Sun seenaa mataa ofii qaba. Mallas murteessan murteesse ka dhiyeesse saamoraadha. Baay'ee karaa nama gaddisiisuun hanga humni kiyya danda'utti mormii guddaa adeemsisee ture. Sirriidha miti wanni godhaa jirta. Murtiin kun nurratti murtaa'e seeraa ala poolisiidha. Poolisii bulchuun akka heera mootummaa naannootittis akka heera mootummaa federaalattis mirga naannooti. Poolisii ni qabaatti naannoon hunduu. So poolisii kiyya akka fedhetti ani gurmeesse poolisii akkanatti hin gurmeessitu kana diigi jettaa jennee wal mormine hin danda'amu. Humna dafee qaqqabaa kun waa baay'eef nuuf qoricha diigamuu qabu jenna. Noo humna dafee qaqqabaa federaalaa ijaarraa jiran. Humna keenna kan naannoo diiganiin humna dafee qaqqabaa federaalaa kan amma biyya keessa deemee yoo barbaade agaazii wajjin dhaabatu kana ijaara. Nutu dura ijaarraati kana beeku. Kun haqni kun kanatu lafa kaa'amuu qaba. So haala kanaan mormii guddaadhaan ijaarame guyyaan tokko ka'an yeroo naannoo san bulchu qalbiin kiyyatti na cabde tokko gaafa humni dafee dhaqqabaa Oromiyaadhaa diigamu. Humni sun akka humnaatitti isaan haa diigan malee nu humna san dafneetiin dhoksine. Akkamitti dhoksine? Poolisiitti akka baqu goone. Poolisii Oromiyaa keessatti baqi. Kun korabittinneessaa ta'e. Kora bittinneessaa ka amma aaraa fi maalii kana rasaasan akka bakkee korrii bittinnaa'u rasaasan dura ka deemamu san rasaasni bakka koraa bakka hiriirri nagaa uummanni mormii ba'utti rasaasa qabatanii qawwee qabatanii kilaashii qabatee namni tokko akka hin seenne ajaja dabarsine jechuudha. Kanaafuu humna kora bittinneessaa kanas yeroo jalqabaatiif nutu ijaara. Federaalli odoo kilaashiniin Finfinnee keessatti hiriira bittinneessu nu. Aaraa fi bishaanii fi uleedhaan qofa akkuma addunyaan kamiyyuu mootummaan kamiyyuu godhutti akkasitti gurmeessine. Meeshaa isaaniif barbaachisu kana ofii bitachuu nu dhoorgan karaa makkalaakayaa qofaan bitamaa jedhan. Nu helmeetii poolisiin asii mataatti gadi fuulatti gadi diratti bitachuu ulee gaggabaabduu sana bitachuu dadhabne. Bituun dandeettan jedhama. Makkalaakayaatu isin bitaa jedhame qarshii makkalaakayaatti naqnee qarshii kenna. Isaan nuu bitan jechuudha. Humni dafee dhaqqabaa sun kun korabittinneessaa ta'e kun poolisii keessa jira. Haga har'aatiitti jiru ijoolleen sun. So wanni jechuu barbaade maali? Daangaa ittisu irratti caasan amma jiru kun gaafsanis turee jira. Kabajamoo pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa amma Obbo Lammaa Magarsaadhaa ajajaa poolisii Oromiyaa ture yeroo amma pirezidaantii ture. So waa'ee daangaa Oromiyaadhaa. Hanga an beeku hunduma beeka. Seenaa namni dubbadhu kana tokko isaa
wanni ani asitti itti dabaluun jiru irraa hir'isullee jiru. Ana caalaa beekuu danda'a yeroo ammaa kanatti maaliif inni lafarra waan jiru. Ana ammallee konfidensii guutuu irraa qaba jechuudha pirezidaantii Oromiyaadha Lammaa Magarsaatirra. Maaliif akkaataan dubbiin kun itti hiikamu waraana qofaanii miti. Kallacha waraana kan ofirraa ittisuu dadhabamee yookiin sodaatameellee natti hin fakkaatu. Siyaasaa walxaxaa duuba jiru kana hiikuu qaba. Siyaasaa walxaxaa miizaana siyaasaa jijjiiruudha. Yeroo ammaa bulchiinsa muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi distabilize godhuudhaaf xiyyeeffatee kunoo Oromoon walqixxummaadhaan uummattoota Itoophiyaa bulchuu hin danda'an kabaatii sadiitti duula isinirratti banan waggaa tokkoo lama yoo turan sabaaf sablammii xixiqqoo kan hundaa dhabamsiisuu fi jedhanii olola adeemsisuu danda'an jedheetii yaada. So siyaasaa kana humni ta'e jedhee rakkoolee xixiqqoo rakkoolee hiikaa qabdu rakkoolee hiikaa tokko hin qabne akkanumaan uumu ta'e jedhamee hinaafaa fi jibbansaa fi akkamitti waltajjii siyaasaa irratti OPDO'n TPLF injifate ka jedhu ifatti jeequmsa kana jeequmsa siyaasaa akka inni ta'u wal dhabdee horsiisee bultootaa kan lafarra wal falman hiinee jira. Rifirandamiin hiikee jira. Daangaan biyya tokko keessatti naannoleedhaaf jedhamee sararamu jiru. Murtiin uummataa sun gahaadhaa oli. Baay'ee moorzaan ina murtiin uummataa sun hojiirra ooluu qofa. An Oromoodhaa Oromootti bulaa, an Somaaleedhaa Somaaleetti bulaa. Erga jedhee uummanni murteeffatee murtiin sun ragga'u qaba. Kanarratti dubbiin tokko iyyuu ka'uu hin qabu. Dubbiin tokko ka'uu hin qabu. Meegaa obbo Tifufaa dhiifama. Kanaafuu rakkoon kun rakkoo siyaasaa waan ta'eef malee yeroo sanitti humni dafee dhaqqabaa kenna, poolisiin kenna, milishaan kenna, uummanni akka waliigalaatitti walitti ijaarree siviil difeensi siistamii jechuu hin dandeenye. Uummanni dhaabatee tokkummaadhaan dhaabbatee adabaadhaan nurra taa'a. Gara kaan ijaarsota erge. Gara kaan nurra taa'a. Ammallee ani waan hin dubbatamneef ta'a feesbuuk irratti wanna seensitiif ta'e hedduu waan jiruuf kan bahuu hin danda'u ta'a malee ammallee naannoon waan hojjataa jiru na fakkaata. Dr. Abiyyi illee waan kana hin wallaale jedhee yaadu waan guddaa irratti hojjatama jedheeti yaada. Ka naannoo Somaalii kana ani akkanatti ilaala jechuudha. Meegaa gaariidha obbo Juneeydiin. Egaa sin akkasitti ilaaltu tarii immoo namoonni keessattuu naannoo daangaa sana jiranis kan fagoodha is ilaalanis. Bulchiisni mootummaa naannoo Oromiyaa, pirezidaantiin naannoo Oromiyaa tarkaanfii barbaachisaa ta'een fudhannee dhumaati jirraa, guyyaa guyyaadhaan du'aati jirraa kan jedhudha. Amma har'a kan gaazexeessitoonni keenya Finfinnee jiran kan damee Diredawaa kan cinaaqsan dhaqanii hojjetanii booda gallakkifnaa kana komii isaan qaban mootummaan nuun birmannee kan jedhudha. Egaa lammata immoo gadi bahaniitu afaan guutanii yeroo hin dubbannetu mul'ata mootummaan federaalas mootummaan naannoo Oromiyaas waan kanarratti. Egaa isin xaxaa siyaasati jettanii xaxaa siyaasaa kana hiikuudhaaf keessumaa mee gara lachuutu haa ilaallu mootummaan naannoo Oromiyaa maal gochuutu irra jiraata mootummaan federaalaa maal gochuutu irra jiraata kan jedhudha. Amma xaxaa siyaasaa kana hiikuudhaafi mee ajal qabnu mootummaa federaalaa irraa maal gochuutu isaan irra jiraata? Amma fakkeenyaa fi dhiyeenya kana waraana garasitti bobbaasuun hin jira. Konformaatan ta'u warrillee jedhan hin jiru. Kanaafi yeroo tokko tokko obbo Juneeydiin yeroo haasoftanii salphaadha sirumaa rakkoo naannoo sana jiru hiikuudhaa fi tarkaanfii fudhatamuu qabu kan jettanii otoo dubbattan waan hin dhaga'eef. Mee xaxaa siyaasaa naannoo sana jiru hiikuudhaaf mootummaan federaalaa maal gochuutu irra jira? Tokkoffaa kabajamoo muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmed ejjennoo siyaasaa cimaa fudhatuudhaan naannoo san lamaan jidduutti waraanni tokko akka hin sochoone godhuu qabu. Waraanni liyyu poolisiin yookiin poolisiin naannoo Oromiyaa lafa inni kileem godhe waan jiru natti fakkaatu ka gara Oromiyaa haga an beekutti baabbileen gara Oromiyaa murtooftee jirti, cinaaqsan gara Oromiyaa murtaa'ee jira. Laftoonni kun hundi isaanii
kam waran irratti deema jiru kadhageennu murtii referendumii 2004 ala wanta inatti fakkaata. So kanaafu humni weeraraan murtii 2004 ka referendumii san jijjiiruudhaaf qawweedhaan jijjiiruudhaaf yaalii godhu akka godhu hin dandeenye dhaabbadhu jedheeni ifatti itti himuu danda'u qabu. Tokkoffaan kana itti himuu qofa odoo hin ta'in kana bira dabree humni socho yoo ka jiraatu taate raayyaan ittisa biyyaa humna kana tooyannaa jala oolchuu qaba. Humna kana yoo Oromiyaan lafa Somaalee yookiin referendumii waan murteesse san bira dabree lafa Somaalee Oromiyaa waraanni Oromiyaadhaa yookiin waraanni Oromiyaa hanga jiru hin jiru poolisiin Oromiyaadhaa yoo sochii akkasii ka godhu taate to'atamuu qaba kunis. So kun daddafamee tarkaanfiin fudhatamuu qaba. Lammaffaa Oromiyaarraa humna dafee dhaqqabaadhaa diiguudhaan liyyuu poolisiin naannoo Somaaliitti ONLF dha'uudhaaf ogaadeen dha'uudhaaf ijaaramee ture uummata Oromoo waa'ee ogaadeen wajjin walitti hidhatiinsa hin qabne gooluun isaa sirrii waan hin taane humni kun humna yakkaa waan ta'eef yakkaan waan deemu ajandaas yaad barreetiin waan deemu humni kun diigamuu qaba irra dhaabbadhee dubbata. Humna dafee dhaqqabaa Oromiyaadhaa muummichi ministeeraa Duraanii diigee jira. Poolisiin isin gahaa maal gootan humna dafee dhaqqabaadhaa humna dafee dhaqqabaa ka federaalaa qabna. Ka federaalatu jiraataa jedhee mormee diigee jira. Liyyuu poolisiin naannoo Somaalee maaliif jiraata? Janjaweed Sudaan. Humni kun yakkamaadha. Poolisiin naannoo Somaalee nagaa uummata Somaalee eeguudha. Aan uummata Somaalee wajjin gaaffii tokkoon qaba. Uummata Somaaleetiif kabajaa qaba. Histoorikaal illee kabajaa qaba. Jaalala illee qaba. Rakkoo tokkoyyuu isaan wajjin hin qabu. Akka nama tokkootiin Oromoon hundi akkanatti ilaala jedheetiin amana. Garuu liyyuu poolis ka jedhamu Oromiyaa gooluudhaaf mirga akkanaa liyyuu poolis Oromiyaa irratti duulchisuudhaaf heera mootummaa kamtu eeyyamee. So liyyuu poolis kun diigamuu qaba. Faca'uu qaba. Seerattis dhiyaatuu qaba. Namoonni yakka raawwatan, namoonni jenosaayid wanna fakkaatu raawwatan seeratti dhiyaatuu qaba. So kanaafu gara federaalatiin liyyuu poolisiin kun akka diigamu godhuudha. Tokkoon isaa daangaa kana qawweedhaan hiikuudhaaf tarkaanfii fudhanna warra jedhan akka hin danda'amne itti agarsiisudha mootummaan federaalaa. Rakkoon kun wanna duraa murtaa'e murtiin uummataa sun garagalfamuu qabu. Murtiin uummataa sun yoo garagalfame waraan argamee hin beeknetu dhalata. Lolan argamee hin beeknetu dhalata. Murtiin uummataa diigamu jechuun balaa guddaa labsuu jechuudha. Kanaafu kun ta'uu qaba jedhee yaada. Gara Oromiyaatiin. Oromiyaa waan amma godhaa jiran ani hin beeku jechuun kiyya hojiin waan jiru na fakkaata. Tarkaanfiin adda addaa waan fudhatamu na fakkaata. Qabatamaadhaan kana jedhee dubbachuu hin danda'u. Akka amma namoonni warra miidiyaa irratti kaasuuf dhugaadha. Kabajamoo Obbo Lammaan dhaqqabee hin jiru, waan godhee hin jiru ka jedhan anis inumaan argaa feesbuukii adda addaati irratti. Garuu akkas natti hin fakkaatu. Maaliifii gaafa 2004 2003 sanillee achuma ture. Yeroo sanis daangaa kana nama diffeenyu godhaa ture. Har'allee namuma sana. So kanaafu an Oromoon akka dhumtu fedhii qaba jedhee lammaa akkasitti ilaaluun waan ittiin amanne kaasuu hin danda'u. Waan itti amanu qofa kaasuu barbaada. Tokko kana. Garuu immoo ani uummata Oromoo daangarra jiru gara Baaleetiin, gara Gujiitiin, gara Booranaatiin akkasumas Harargee marfatee hanga Burdoddee ga'utti uummanni Oromoodha haga mootummaan federaalaatiif mootummaan naannollee haga isa dhaqqabu muudii qophiitirra jiraachuu qabu. Muudii ofii jijjiiruu qabu. Maalinni amalli uummata keenyaa
kenna gara irra caaluun booranaan fi naannoo gujii kana yoo ta'e malee akkasumas raayituu haga tokko yoo ta'e malee qonnaan bulaa. Qonnaan bulaan yeroo hundaa biizii dhalate isaa wajjin ooruun harka taatee bultii tiyyaa kana jedha. Erga diinni irra baba'ee booda achi walitti birmatee walitti lallabee wal waamu. Naannoon horsiisee bulaa kun amalli isaa maal? Ka horii tiisu horii tiisa, loowwan, gaala, re'ee warri tiisu ni tiisa, warri duulaaf qophaa'etu jira. Amma immoo liyyuu poolisii. Liyyuu poolisii duulumaaf ka qophaa'e. Eenyu irratti duulama? Oromiyaa irratti duulama. Taargeetiin Oromiyaa. Akka waan Oromiyaan lafa isaanii fudhatu. Oromiyaan lafa eenyuyyuu fudhanne. Seenallee wanna beekamu. Inumaa akka seenaa irraa gabaabban. Ni beeka namni hundinuu qaamni hunduu hin beeka. Kaliiban qofa sii kaase malee dirree dhawaa irraa kaasee hanga mi'eessoo ga'u lafa jidduu kana jiru afdam biikkee mulloo magaalota meeqaa ta'u akkaataa itti murtaa'e ni beeka. Seenan isaanii maal akka ta'e ni beeka. Waan tokko tokko beekan irraa gabaabbatee Oromiyaan nagaa biyyattii eegsisuudhaaf itti gaafatamummaa fudhatee wanni deemutu ture jechuudha. Har'allee saniin deemaa jira. So waraanni weeraraan qophaa'e weerarumaaf qophaa'etu jira. So waraanni weeraraaf sirratti deemu kun akka jiru beektee yoo ati yoo ollaan kee nagaa hambule ati nagaa hambultaa akka mammaayis jedhu san namni qophaa'ummaarra jiraachuu qabaadha. Uf difeendi godhuudhaaf. Qe'ee ofii difeendi godhuudhaaf. Ardaa isaa difeendi godhuudhaaf. Mana isaa difeendi godhuudhaaf. Ilma isaa difeendi godhuudhaaf. Odoo inni hin beekne bara dhufee ganama tokko irraa bariisaadhaan gizee sa'a 12 ganama yoo ta'u irra weeraranii mana 50 mana 60 yeroo tokkotti gubanii bariirra. So namni qophaa'u odoo jiraate qophaa'ee ka eegu iddoo qabatee ka eegu qonnaan bulaan mataa isaa godhuu danda'a. Milishaan isa keessa jiru jira. Qeerroon isa keessa jiru jira. Kun hundi gurmaa'ee eeguu qaba. Lafa ofii tiisuu qaba. Aweerara haa deemu ka jedhu dikileerin godhu har'allee as taa'ee hin dubbatu. Maaliif Somaaliirraa nu mormii hin qabu? Mootummaan Somaalee jiraachuurraa akka isaan ONG nuun jedhan, akka isaan teeroriist nuun jedhan, abdiillee nuun jedha malee uummanni Somaalee nuun jedha jedhee yaadu. Abdiilleen waan jedhu ani hin jedhuun uummata Somaaleeti. Garuu lafa ta'een ammoo karaa amansiisaa ta'een difeendi godhuu qabu. Haqa keenya difeendi godhuu qabu. Ofirraa ittisuu qabu. Kanarratti mootummaan naannoo Oromiyaa itti gaafatamummaa isarraa eegamu karaa heera mootummaa odoon cabsine karaa seeratiin tarkaanfii siyaasallee tarkaanfii nageenyallee fudhatuu danda'uu qaba ka jedhu kaasuu barbaadu. Gaariidha. Mee rakkina kana hiikuu irratti ammallee achumatti gadi jabeessuun barbaada Obbo Juneeydiin. Wanti isin kaaftan jira caasaan waraanaa sunii rukutamuutu irra jiraata, diigamuutu irra jiraata. Suruma kan achi buufatee jiru suni waraanni buufatee jiru surumsaatu achi ka'uu qabaatadha kan jedhaa jirtan. Gara biraatiin immoo Oromiyaan of defense civil defense system dhaabbachuutu of ittisuutu irra jiraata kan jedhuudha. Gama biraatiin naannoo sana immoo kan jeeqaa jiru keessaa tokko abdii ileeti. Mee Abdii ilee amma yeroo arginu warri mootummaa federaalaa Dr. Abiyyis pirezidaantii lammaanis yeroo isaan itti dhiyaatanii sossobantu mul'ata. Kun immoo hiikaan ta'u yookiin furmaatan ta'u kan jedhanis jira. So mee abdii ilee irratti maal ta'uudha qaba? Tarkaanfii akkamiitti irratti fudhatamuu qaba? Achumatti urufamee taa'utu irra jiraata. Kana wajjin mee wal qabsiisati caasaa waraanaatii fi tikaa sana diiguu yeroo jettanii bifa kamiin diigama? Amma namoonni tokko tokko kan sodaatanii immoo keessattuu daballoonni yookiin aktivistoonni gamas jiran karaa mootummaatiin yoo naannoo sana waraana sana tuqanii gara mootummaatti finciluu danda'a abdiilee qabateeti kan jedhutu jira. Kana too achi jiraattanii akkamitti hiiktu? Dura caasaa waraanaa gara bahaatii fi gara kibbaa jiru komaandiin isaa rakkoo qaba. Komaandiin isaa gubbarraa kaasee haga gara jallaatti jiru sakatta'amuu qaba. Namoonni sun achi bahuu qaban.
awaran gutu tabit tinau kajurun ka malif wan bralle wan eguf da anga biyalle wan eguf wan addadati faida inni kabu namni wallale inju so asan kun sirrauqam ilalchi isa sirrauqam indoctrinate tauqam indoctrination doctor abiyi jalqabejir oggantu qulanu 4 kilo tuame malikayon isani kajur nund kenna yu video sallalle jirna tfakka so karasanin caasan kun hatattaman sirrauqam malif logi qaban malif contrabandi tochit galdalam malif rakko gutta qaban historically yo lalle tinjir walitti fufin sakara qabu odo addanin citin so nama tokko lama achika sudan quarter ka sudan yokin general masho kajida mu achika sudan dubbin kunini kam ijolle quarter bakka addadati tigadi fageese ijari bakki addadati ijari kun achika famani yo barbadan gambilla taramadaman yo barbadan tigray taramadaman yo barbadan afari taramadan male bakka sanitti vote of confidence odo kenname raya itisabiya gara bahati fi gara kibba jiru kanarat umman woromo sagali takallu ndarbu mali raya itisabiya kun qabatama dan ummat rat ukaseej yero tokko anafa bandula nagelle dayne akana fakkatu kuma lama afsadina tifakata yodo nguru bade walitti bu insature ummat digodi jedam kanafi borana kara nagelleti injiru walitti bu insature boda gamalama gamtokko oromo dubifne dur egasi warra somalelle dubifne oromo mal dubate nu kan warani somale miti somale wajji yo wal waranille akitti wal waranu akitti araramnu akitti fitannus dubiten nibeyna jira aramiti ko wajji jiranni wal beyna rakkon kenna raya itisabiyat raya itisabiyat tunu daye jira akamitti raya itisabiya isin dawu beytani jira raya itisab somale yo nu dofti yokin kallache yokin as qoma kenna kessa nu dofti jira mila jala nu cirani jira mila nu ra caccabse jira ka akasit dukasu raya itisabiyati jirani tupatam jarsule wali gala jechu galmu gudda kessatti magala nagedle kessatti bakkanam muntiju general quarter general bacan jir general abadula jir generalun heddut raya itisabiyatu nu fite yo jarrinu dayan wato kondubatu yo nu sochi jalqamnu namnu daw isal raya itisabiyaku amantumma qabu gar ummato romoti kagara gujitillen gar boranatillen gar raitu gamoji baletillen gar harargetillen confidence irranqam caasan kun sirraw qab demandi ummata ta'u qab gaafi ummat oromo ta'u qab caasa kana yoka ummat oromo tille umanno oromo ummat etiopia yoka ta'u ta herri motumma da yo jir ak olam ka barbaadam ta caasa kana ra amantin qam kesaw kutam basasa caasa da military intelligence ka jennu kun hundi sani dinumma da ummat oromo tirratti ka daadacha tura nama magala daga dibaw onagoch mattawal kajeb nama biyi alati duf onagitu dufe kajeb maqawamu danda balirattu waamu danda harargirattu waamu danda cirorattu maqawamu danda warre intelligence da achita eti nama kenna fichi sisifi walitti buus nibekan wanana madubaddu kan generalon nibekan abbandula mataisati nibek president lamman nibek doctor abiyi le nibekan so caasan kun sirrau qab caasan kun ummatto to walqittu maani oromo daf logi ha godun jenne bar mark my word an oromo daf logi ha godun jenne rayan itsabiya itigafata mumma isa himbani bias dia oromo jibba sabonu ma dan namadubati hunda onag jedet wanajala terrorist jiran afanisani tikkomalle afan isani wonnongo baaye wonna na magaddis istokko kan shorar kessitota jedanin ummat qonnan bula lafa duuge kotte isa irrenjir lafa duuge jima omshe buno omshe qamadi omshe biyetan jiraachisun shorar kessadale insalfatan tikkomalle afan isani qab gole maalin san eeymin isani
oromoon akka suukkannaa'ee qalbiin isaa cabee mataan isaa cabee jilbiiffatee kara isaan barbaadanitti akka isaan jalatti buluuf jechoota ulfaatoo siyaasaadhaa hamoo kana uummata oromooti irratti waggaa 26-27 roobsaa bahe. Bulchiinsi mootummaa naannoo oromiyaa illee akkasumatti rukuta. Akkasumas hanga gaafa an dhufuutitti bulchiinsa godinaa, bulchiinsa aanaa, poolisiin asira laqaan tokko, matoo laqaan tokko, shaalaqaan tokko seenee mindiroo miti saraawuzii, wuxaa kasii jedhaan bulchiinsa. Bulchiinsa godinaatiin, bulchiinsa aanaatiin ni narrabsa. Gaafa naannoo Oromiyaatti dhufee ani naannoo Oromiyaadhaa siviil adminisitireeshinii anatuuyyuu bulcha. Yoo toles yoo bades anatu itti gaafatama. Raayyaan ittisa biyyaa baaraakii keessaa maal inni bakka waraanni taa'u san maal jedhama afaan Oromootiin hin beeku mishigii san keessaa baatanii bulchiinsa naannoo Oromiyaa keessa deemtanii uummata jeequu hin dandeettan bulchiinsattis dubbachuu hin dandeettan. Ifatti reekoordiin kun viidiyoon kun ni jira arkaayivii mootummaa naannoo Oromiyaa keessa hin dandeettan. Noo maandeetii keessanii ala. Bulchiinsi mootummaa Oromiyaa akka heera mootummaatti ofii isaatii of bulcha jennee jennuu fudhannee jira. Hanga akkanattiidha raayyaan ittisa biyyaa kun uummata Oromootiif caasaa Oromiyaadhaa hin amanu. Daangamitti ka eegu, Oromoodha ka eegu, Oromoo marseetu Oromoo eegu gara hundaan. Gara hundaan. Amma Harargee mee akka itti marfamte laa? So ani raayyaan ittisa biyyaa ilaalchi isaa dogongoraadha. Siyaasaan hiikamaa jira. Dooktar Abiy waamicha guddaa godhee jira. Qaamoleen siyaasaa oonagiin isaan namaan doorsanii uummanni Oromoo azaaba itti argaa bahe kun kunoo haa galu jedhamee jira. Oonag yoo qaruutee ta'e yoo abshaala ta'e Finfinnee galee ofiis isaa qabate uummata Oromootitti gadi bahee yoo balleessaa qabaatillee dhiifama gaafate qabsoo isaa itti fufuudha. Karaa nagayaatiin qabsoofta jedhamee mirgi kennamee jira. Ka humnaan biyyaa dhiibamee bahe. Kanaa ala badhee keessa deemanii qawwee xash-xash godhuun yeroo ammaa kanatti hiikaa tokko hin qabu. So uummata isaatiin walitti hidhamee hojii isaa hojjechuu akka danda'u muummichi ministeera paarlaamaa keessa dhaabbatee waamicha godhee jira. Kun isa jaayant isteep. So oonagiin isaan barbaadan sun Finfinnee galaa jira. Amma oonagi jedhamee uummanni Oromooti irratti gooliin raawwatamu liyyuu poolisii of dura oofaa. Yoo uummanni Oromoo liyyuu poolisii ofirraa dhaabu duuban dhufanii uummata Oromoo dhayaa koonfidensii irraa hin qabnu. Koonfidensii irraa hin qabnu waan kana gizee kudhan dubbachuu hin danda'amu. Koonfidensii irraa hin qabnu jecha jechuudha. Uummanni Oromoo biyya guutuu keessa jiru raayyaa ittisa biyyaa kana hin amannu bakkaa nuti. Hin amannu. So amanamaa ta'uudhaaf raayyaan ittisa biyyaa haa sirraa'u. Caasaan sun haa diigamu. Indoctrination isaanii haa sirraa'u. Tarkaanfiin major reform, surgical reform jedhama. Akka kunoo operationii garaa namaa biinxanii deebisanii hodhanii sanitti surgical reformiin raayyaa ittisa biyyaa gara bahaati irratti jiru irratti taasifamuu qaba ka jedhu kaasuu barbaade. Gaara dhagaa kan abdiilee jidduutan kutee achumaan itti fuftu garuu maaltu jira amma gaa kunuutoo kanaan jiru amma waraana mootummaa kanarratti amantaa hin qabu Oromoonis otoo jedhu akkuman sila dubbadhee amma sagantaa amma gallakkifnutu jira warri Finfinnee jiran gaazexeessonni keenya kan hojjetan kanuma jedhu maanguddoon achii kan nu fixaa jiru makkalaakayaadhaa jedhu isaa waraana kana garuu ammas akka furmaata tokko ta'ee isatu garasitti ergamaa jira muummicha ministeeraatiin namoonni kana kan mormaas jirani. Otoo sana amma hin amannu jedhanuun lammata irratti dabalanii erguun humna warra achi jiru jijjiiraman barbaanne warra kontiroobaandisti jedhaman kana isaan moor humna isaanii jabeessu hin ta'uudha. Sanumaan kana abdiileetti darbitu. Humna akkamii akka gara bahaatitti ergame muummicha ministeeraatiin ergame ani hin beekuun achirratti yaada kennuudhaaf fagoo taa'ee. Na rakkisa garuummoo humnuma kaleessa illee jeequmsa san hoogganaa turee fi gaggeessaa tureen fi
operationi kana liyu polisi wajin ta ede garature yo ka ergamutate rakko gutta angaru mumich ministera wan kana ingo danje yadu me oji ke satti yol alle waya ka jidun qaba yada ke nu daf achirattira malifi wan nama akamit compositioni akamit humna akamit esarra socho humni kun ka jid umbe kun wannan be kun jo so garumo ak ummatati ummani duga qaba malifi birbinye jira yero hunde itti dukas bar somale somali fi oromo miti amma ka wallolaje yo oromo qema isa gandu misa bar qabata maada bar kezi ibakennu danda mi e surrat bulchin samotum maada matreya sidan digani dawani gafa nu dai defend gonu akkamitti kunita ajide general samora tu iyatu namichi kutichi warana ajje gubbar akkamitti defend gota akkamitti kobran magala sanse kobra di si warana biratu birat labasi yodo qaba denan sensi sajide nanokiya magalati ye defend goda. So the issue is bias dida da chasan ku bias dida bias ikana dibba qatti dibba kawu danda akinni ti bias ta oromo ratti akinni oromo shakku akinni oromo jib chasan warana ku sirrauka bar sila ukasu indanda uyun ma odo nanu le laman waliin taani eddo kana walitti buinsi gosa baayate jira eddo kana waraanni tisabiya jiddute naaseenu jedani president lamada fi president nanno somale abdini talaya barresani mumiche ministera odongafanne rayyan tisabiya dangar socho uyun danda danga ke nalamanir hera motumati al gaafin odonannu lamanir rayyan diyanne godun danda to kana abu waraani raayya itsibiya kun challenging akka jurnaa gala maali am challenging jur gara tokko motumma harawa umame ka opidio dan gaggeefam ka doctor abi gaggees ajru kana challenge warra gootu jira warra siyaasa akka biya gootu challenge guddaatu jira akka tasgabbini kun akka motumma kun ittifufin san qabaan. So gara biratin rakkon kun umame jira ummata kenna ratti mo man kenna guyya guyya dan du'a jira ajje fama jira. So kana laman akkamitti mizani isa ede tarkamfi fudatta ka jidu kana fu am waranni gara sitti irgame amanama ta e jiddu oromiyati fi jiddu somalida haqan dabbate akka wirirri kun dabbate akka rukuttaan kun dhaabbatu tokkoffaa godhu lammaffaa dhimmoota duratti siin jedhe san akka liyyu poolisii sun bittinnaa'u liyyu poolisiin somaalii faayidaa hin qabne dhiiga somaaliiti irratti dhiiga ogaadeen irratti ijaaru liyyu poolisiin yakka guddaa raawwata yakka liyyu poolisiin uume ganaa ummanni ogaadeen ganaa gadi baasa hin baafne. So liyyu poolisiin diigamuu qabu kana abdii illee ilaalchisee gaafii na gaafatte namni kun akka namaatitti ummata somaaliitiif dhaabbate ka jedhuun qabu abdii illeen yeroo ammaa kana mataa ufii defenduuf godhuudhaaf achi jiraata baay'ee nama qabaatadha dureessa. Abdii illeen nama qarshii kuma dhibbaatamatti laakkaa'amu doolaara kuma dhibbaatamatti laakkaa'amu yoo inni Ameerikaa deemu yoo inni Awustiraaliyaa deemu baankiin federaalaa naashinaal baankiin eeyyamuufi nama biraatii qarshii kuma takka kuma lama ka hoteelatiif ka maalii walitti kennamaaf isaaf kophaa abdii illee ka quubse tiifi illee abdii illee akkana ka godhe maaliif ONLFiin inni ogaadee waan ta'eef gosti isaa ONLF rukuchiisuu keessatti gosa takka takkaan waan beekuuf balbala gosallee waan beekuuf meeshaa guddaa ta'ee fi
waan jeneraalotaaf tajaajile namu hundaan saahiba. Jeneraal Kwaartar qofa otoo hin ta'in saamuraadhaan saahiba. Namoota federaala irra jiran ka biraa ba'aa deen keessa ka jiranillee saahiba. Namni kun dhiiga ummataati irra dhaabateef ka akkana ta'e. Namni kun Dubaayi waan inni qabu, Minnesota waan inni qabu, biyyoota adda addaati waan inni qabu, saamicha inni keessa jiru waan himamee dhumuu miti. So namni kun uf defend godhaa jira. Yakka ogaadeen keessatti raawwatame san defend godhuudhaaf akka nama amma sabboona Somaalee tokko ta'ee mirga Somaaleetiif falmee Oromoo wajjin wal lola akka jedhamu imeejiin kun akka mul'atuudha namichi kun halkanii guyyaa carraa. Kanammoo kabajamoo Dr. Abiyyis ni beeku, kabajamoo Dr. Lammaanis ni beeku. Namichi kun dhaabbachuu qabaadha. Naannoon kun lamaan nagaan argatu yoo inni achii ka'e malee. Duraan bara nuu gaafa yoo akkam akkam jabaatee walitti bu'iinsu uumama bara yoo lagarratti namni walitti bu'ee namni achitti namni shan achitti namni lama namni sadii yoo du'e jaarsolii dura hiikaa bara. Lolatti hin deemu. Amma it's a special force. Liyyuu poolisii jechuun maqaan isaatu special force jechuun special policy gurmaan paramilitarii. Meeshaa guddaa hidhatee konkolaataan deeggaramee weerara. Baabbilee ni beektaa. Baabbilee jechuun kiiloomeetirii 30 Harar. Boru Harar qabachuuf. Harar jala bara. Harar baabbileen Harar hin qaba. Baabbileen immoo sagaleen irratti nuu kennamuu qaba jedhanii jedhanii karaa amansiisaa ta'een uummanni Oromoodhaa bahee injifatee rifirandamiidhaan baabbilee baadiyyaa isii wajjin Oromiyaa gursuun keessatti gandi baay'een gara Oromiyaa deebi'u. Ragaan kun ministeera federaalaa mootummaa Itoophiyaa keessa jira. So dubbii kana olii gadi oofuun barbaachisu. Rifirandamiin sun rakka'uu qabu. Gaaffii rifirandamii irratti ka'uu qabu. Weerara lafaati miti. Dubbiin yakka Somaaliyaa ogaadeen keessatti raawwatame dhoysuudhaaf yakka kontirobaandii fi saamicha biyyattii irratti gaggeeffame dhoysuudhaaf nama adeemsisu. Kanaaf mootummaan federaalaatii fi uummanni Somaalee finqilaa jira. Finqila guddaatu jira uummata Somaalee keessa. Naannoo Somaalee keessa. Finqila jira. Abdii illee namni fedhu hin jiru. Namni tokko hin fedhu. Ka ganzabaan inni bitee olii gadi oofu malee namni isa fedhu hin jiru. So abdii illee yakka qaba. So mootummaa federaalaa dubbii kana laalee inni yoo barbaade gara biraatti haashoomanii yoo barbaade mootummaa federaalaallee iddoo haa kennuuf yoo barbaade ambaasaaddaraa godhu yoo mana hidhallee seenuu baatu yoo barbaade waan fedhaa godhu namicha kana take him out of the equation namichi kun yakkamaadha. So nama yakkamaa kana ollaa kaayame waraana ganamaa galgala bobbaasee dhiiga uummataa gadi naqu. Sirrii natti fakkaatu ka jedhu natti fakkaata. Anyway nu caalaa immoo jaratu beeka. Jarri waan beekantu jira ragaa guyyaa guyyaadhaan qabanii waan isaarraa laalaa jiran waan wajjin natti fakkaata jedhee. Gaariidha kan mana galatti Obbo Juneeydii Saaddoo caasaa waraanaa sun sakatta'amuun akka irra jiruu fi abdiilee fi liyyuu poolisiin naannoo sana ka'uun akka irra jiraatudha. Oromiyaanis immoo akkasiin jettanitti. Civil defense system akka barbaachisuudha kan dubbattani. Mee waa'ee daangaa kanarraa otoo hin fagaatiin gara dhumaarratti daangaa ilaalchisee jechaadha. Dhimma biroos xinnoo ilaaluu yaalla. Sin Obbo Juneeydii Saaddoo akkuma durii sana otoo carraa argattanii pirezidaantii naannoo Oromiyaa taatanii yookiin immoo otoo Obbo Dr. Lammaa Magarsaa fi Dr. Abiyyi Ahmed fuulduratti argitanii muuxannoo qabdanirraa amma waan ilaaltanirraa mee gabaabaadhumatti maal gorsitu yookiin tarkaanfii maal fudhattu? Dr. Abiyyi fi Dr. Lammaa na caalaa amma biyya beeku na caalaa odeeffannoo qabu. Namni odeeffannoo qabummoo namni na caalaa waan baay'ee beeku waa murteessullee fi isatuyyuu karaa sirriitti irra jira. Ani jara caalaa ogummaallee qabu muuxannoo illee qabu. Ani amma siistamaa ala jira.
isan sistema kesi jiru namni sistema kesi jiru biye san qabso hama tu de majir qabso guddatu yu de majir halkani guya akisan hojjetan dimbek halkani guya akisan riban qabni dimbek so kana jarrikun dubbikan akisan injifan no dan irana nille nambekan haga umati tiola kadim ta I know them akisan injifatan is nambek hata uti lubbu nama guya guya dan bahajurtu tactical tarkamfite e fudatame kun dabbachu ka rasas ne akkan dukan godame namni hundi waran hundi kabobba e jiru nanno isakeessa gara nanno biratti tibobba e je kumsakasu dubatti de buka kan tarkamfi kana oso fudatani gare da jedetin ama dimmota kanu dimmota siyasati ratti dimmi siyasa da bai wal tatafi wanna bai etu yiruta kotti wal birdu dimmota kana kam durara wada kam parallel adimse rawada kaje wan la farajiru sani fi ragala farajiru sani ta kanafu motumman dr abi akoli galatitti wanni natti fakkatu yero amma kanatti walamatu wal birade maj tokko sasa motumma duraniti sasa motumma durani gubbarra ka iha garjallati tijir namonni tokko tokko gubbarra ka ka amale sasan durani ilalchi durani nijir haga diti tijir sasan harufni dr abi kara inni ta'amanuuni fi karaa isatti fakkaatuun jijjiirama fidaa jiruun immoo diriirfamaa jira. So waalamatu wal bira deemaa jira yeroo tokkotti. Mootummaa tokko keessatti wanni rakkoo fide amma waan kana natti fakkaata. So haga caasaan haarufni ijaarame kun ol bahee olaantummaa argatee humna argatee bakka hunda dhaqqabee caasaan isaa lafa ga'ee waajjiraalee hunda caasaalee hunda tooyatu caasaan kun adabatee taa'an jiru. Complete revolution miti akkitti adeemamaa jiru ilaalcha Dr. Abiy irraa ka'ee Dr. Abiy odoo akka complete revolutionititti ka fudhannu taatee maal silaa maaltu godhama? Caasaa kana caasaa duraanii kana guutumatti yaasas. Bakka guutumatti yaasaa namoonni tokko tokko hin dhuyyuu hin beeytaa. Haga lubbuu wal dabarsu illee hin gayamaa dhiigatu lola. So Dr. Abiy karaa san hin hordofu. Caasaa kana akka inni phase out godhu dhawaatan caasaan haruufni olaantummaa akka argatu taasisuudhaaf waan deemu natti fakkaata. Kun immoo waan achi jiruuf caasaa keessa waan jiruuf dafee hundi isaatu maaliif caasaa waggaa 27 ijaarame waan ta'eef dafeen dhumu. So inni kun adabateen ta'a. Injifatame jedhee hin fudhatu. So operate godha. At low level operate godha. Ganda irratti, aana irratti, magaalota zoonii irratti operate godha. Gadiin ta'u. Biyya guutuu keessa bittinnaa'ee jedhama fakkeenyaaf caasaan nageenyaa jedhamu kun. Ta'an jiru. Achittis asittis qarshiin qabamee qarshii miliyoonaa ganaa wajjin dubartiin takka achitti qabamtee asitti qabamtee ka jedhamu kun hundi isaa. Waan adda addaatiif namoota bobba'an. So kanaafuu wanni dubbii kana dafee hiikuuf karaa bu'uuraatiin karaa amansiisaa ta'een hiikuu danda'u maali jedhee yoo laalu ani jijjiirama kana daddabsiisu jijjiirama kanarratti kutannoo fudhatanii kutannoodhaan daddabsiisu. Tarkaanfii gugurdaa fudhachuudha. Fakkeenyaaf tarkaanfii dheertiraa irra fudhatan yookiin dheertiraa waliin fudhatan tarkaanfii guddaa. Kun caasaa duraanii kana gubbarra lakki gammanne haa jedhu malee gammachuu waan qabu natti fakkaatu. Dhugaa yoo dubbatu hin gammadan. So Dr. Abiy amma tarkaanfii guddaan tokko kan inni fudhate kana. Tarkaanfiiwwan akkasii san istiraateejik dhimmoota ta'an jechuudha. Taaktikaan leevilii irratti wanni hojjetamu akkuma jiru ta'ee istiraateejii akka ta'an
caasaa duraanii kana ka callisiisu mute ka isa godhu waan mute godhu tarkaanfii kana qoratanii fudhachuu danda'u qaban. Olaantummaan caasaa haarawaa fi jijjiiramni moodeeliin haaroofni kun dhufaanii jiru kun hojiirra ooluu qabu. Daddaffiidhaan jijjiiramni saffisuu qabu. Gara biraatiin immoo yoo laaltee dajanee maaltu jira? Humnoonni duraan jijjiirama adda addaa bara dheeraa keessa injifataman yeroo ammaa kana keessatti maqaa tokkummaa Itoophiyaatiin karaa jedhuun garmalee immoo deemutu mul'ataa jira. Garmalee waa'ee minilik faarsuu, waa'ee adda addaa faarsuu, alaabaa magariisa, keelloo fi diimtuu duriin isaan qabatanii deemuu. Akka waan uummattoonni Itoophiyaa alaabaa san nu deebisaa jedhanii gaafatanii fakkeessanii yeroo ammaa kana ilaalchi adda addaa hamaatu deemaa jira. Waa'ee sabaaf sablammiidhaa akka waan facaafamanii sabaaf sablammii wanni jedhamu akka maqaan ka'uu hin barbaachisuun Itoophiyaadha. Itoophiyaadha jechuudhaaf marii guddaa barbaachisa ammaachis. Marii guddaan barbaachisa. Propagaandaa warri afuufan jiru jechuudha. Propagaandaa kanarraa gad deebi'ee namni hundi tasgabbiidhaan waan Dr. Abiy deemuun kana guututti hubachuun barbaachisa. Guututti beekuun barbaachisa. Guututti waan beenu natti fakkaata. Maal inni dhaadha? Naannoleen amma warri gaafuma Ihaadig keessatti duraaniyyuu waggaa 7 dura Ihaadig firoontiidha kallacha. Paartilee 4 walitti dhufee akka isaan yaadaniin. So inni kun diigamee paartiin tokko haa ijaaramu warra jedhutu jira. Paartiin tokko sabaaf sablammii hunda ka walitti qabatu. Kanaaf maal jechuudha? Zeen naannoon hin jiraatu jechuudha. Naannoon haa diigamu jechuudha. So kun mormii guddaan irratti adeemsifame. Noo naannoon tuqamuu hin qabu. Waa'een sabaaf sablammii illee tuqamuu hin qabu jedhamee dubbiin kun akkasitti bula. Yeroo ammaa kana naannolee diiguudhaaf warra deemutu jira. Naannoleen faayidaa hin qaban warra jedhutu jira. Naannolee diidee bulchiinsa mootummaa durii hin deebise yoo jette, aan akkanatti fakkaatutti lola hin taanee fi jeequmsa hin taanee fi warraaqsa gara biroo kan hin taane ofirratti banaa jirta. Wanni kun hin barbaachisu. Naannolee dhamiti Itoophiyaan akka isteebilaayizd hin taane ka godhu. Naannolee dhamiti jeequmsa kakaasaa jiru. Jeequmsi kaka'e ilaalcha ol'aantummaa saba tokkooti. Duraan uummata Amaaraa keessaa warra bahe. Amma uummata Tigree keessaa warra bahee amma dhiyoota nama gara cinaatitti achi bahaa jiran kana. Ilaalcha kana balaan Itoophiyaadha. Itoophiyaa wanni bittinneessu Oromiyaadha miti akka mucaan yoo sirbu jedhe sana. Itoophiyaa wanni bittinneessu Affaari miti. Itoophiyaa wanni bittinneessu uummattoota Kibbaatii miti, Somaalee miti. Itoophiyaa wanni bittinneessu ilaalcha tortoraa saba tokkoo, ilaalcha alaabaa milkitii isaanii, wanna baaliyuu isaanii, siistama isaanii, akka isaan yaadan, saayikooloojii isaanii akka ati liqimsitu barbaadan. Kanammoo waan sabaaf sablammii waggaa 200 olitti laakkamu dhiiga itti dhangalaasee qe'ee dhabee, biyya dhabee, maqaa dhabee, qabeenya isaa dhabee, namoonni isaa badee san deeffachuudhaaf qabsoo godhamee hanga kana sabaaf sablammiin jireenya isaanii mul'ate. Sabaaf sablammiidha rakkoo kakaase Itoophiyaa irratti. Sabaaf sablammiidha miti. Ilaalcha kana. Alaabaan tun tiyyaa miti. Gaafa biyya jirullee alaabaan sun tiyyaa miti. Noo alaabaan inumaa yoo ka barbaachisu taate rifarandamiin irratti adeemsifamuu qaba. Alaabaan saboota hundaa baaliyuu kabajaa saboota hundaa, fedhinnaa saboota hundaa kan mul'iftu sagalee uummataatiin murtaa'u qaba malee alaabaa minilik gonkuma naannoo Oromiyaa keessatti akka naannolee biraa dubbachuu hin danda'u hanga beekutti naannoleen biranneen fedhanii naannoo Oromiyaa keessatti ballisuu hin dandeenye. Gonkuma
ta'urjiu firra qabdu tanayyu umman oromo makara mi kan fudate alaaba kana jalat wanni nun ta'in injiru alaaba kana jalat biyya dabne namo madabne nama gaditti laakamne diitamne qeente nugubatte biyite nugubatte gudda kenna tiqate ambataane kesumma taale biyite nugese alaaba ana bakkambune isi farsatin guddadde dirkida barachuda barnota rakana ndamni bjede barachantur namnum dir kana duralle kana dowodalle akka so am alaaba kasan wanadadda kasan nanun habadu jedan nanu habadu jechu sabab sablemi wonni jedamu habadu jechu afana habadu jechu adan isa habadu jechu immon kunis akka imma rakko gudda akka nitae beku qabna so bulchinsi kabajemo dr abi ahmed yero bae sena kesat murti sata efi imma bae gudda tae imma bae rakisat wal tatatae qabate tikku salpa adam akka president isaias tedesan asmararat wanni dr abi karan dr abi hinde majede kara salpa adamiti kara rakisat ajede dubat akasat wan salpa adam namota akka obbo takle yeshaw jidam ka oromon biyana lafan qabdu biyan qabdu oromon indian ocean garba hindi ke sabate jede dubatu arra finfinne jira finfinne gale ilalchota kana kana jir ilalchota haga baha filita adam fagata so kana akamitti wolit sisite biyana hunda folqitata biyateti radabate finfinne teti miti sinjer finfinne weraran miniliki jar teti miti sinjer finfinne oromo kesalle tatulama ummen mitulama biye ufiti rabqae godantu te biye oromo kana kes kfaceen sirna naftanyati kana orragamatu je so kanafu biye walini akka qabannu yo ka barbaachu stade kabajan sabahunda santri cabdu tokko gadibu unqabu adan isa malletto disa tuqamu unqabu yo biye walin qabannata malletton kiya federala sanirat mulatchu qab arfan oromo akana dubbatan qofa fimi alaban kun jijjira haga maqatu negotiate godu dandawu qabna yo barbaachisaate south africa akuma undike senu geitan alaba apartheid tuyu alaba south africa jedame wagadi besadiv mal biyesen rababalisaatu gafa mandela wagadi demitorba mane da turetin gadibaw odo mane da ti gadimbayin yero dera da mane da kestae apartheid wajji negotiate godatu dirdiri dera da kadinsatu wanni garin inni godesni jira wanni rakko qabu ko inni murtese ar south africa rakko kesi tijirtulle minalbat revolutioni lamata kabar bachisulle nichi hata uti wai alaba ko fakasu warba alaba apartheid sanifi alaba anc party nilson mandela da e ka ummatota adda haga kosatu go kosatu hanga yada dutti party hojjettota ti kan munda ka gaw alaba adda san walitti laqani alaban arqa south africa rababallisa jirtutun alaba no hunda ethiopian e nurra garagruma qabti mali fi arangwade bica qayi qofa nam nurret lafadit so gaddabachu qabar bar namni nam miliona miliona tilakam kadume kan namni du enjiru jedani bar nam du enjiru ay minilik ve dadanu muda egasi dunyan shower nu goda bar notan bar sisa akasitti ufe ka isan jedan
wanni isaan hin jenne hin jiru. So kanaafu dubbiin amma xiqqoo duraan sarfeessii gadi ka ture lafa jalatti socho'amaa ka ture amma sochii kabajamoo Dr. Abiyyi karaa poozitiif ta'een biyya guddoo ta'uu dandeenyaa bu'aan uummattoota illee bu'aan Itoophiyaa illee eegamuu danda'a jedhanii deemanii jiran kan garan taanetti warri hiikuudhaaf socho'u akka inni jiru beekuun barbaachisaadha. So yoggaa amma waa'ee abdii illee kaafnu, yoggaa waa'ee liyyuu poolisii kaafnu, yoggaa cinaaqsan irratti nama du'u, baabbilee irratti nama du'u, yoggaa kaafnu humni kun humni amma uf gurmeessee akka malee lafaa ol dhufa ol ka'aa jiru kun ikweeshinii keessa hin jiru fakkaata malee jira. Innis fedhinnaa mataa isaa qaba. Fedhii inni mataa isaa qabu. Yoo bulchiinsi mootummaa Dr. Abiy hin raggaane ta'e, yoo inni tasgabbii dhabee jeeqamee gara kufuu ka deemu ta'e, jidduu tana girrigirrii kana keessa mootummaa qabachuudhaaf warra qophaa'aa jirutu jira jechuudha. So kana namatti mul'isa. Kanaafuu mootummaa Dr. Abiy deeggaramuu qaba ka jedhu qaba. Deeggarame garuummoo tarkaanfii amansiisaa lubbuu namaa, mirga namaa, mirga sabootaa, vaaliyuu sabootaa akka hin tuqamne, waan waggaa 100 booda argame kana akka hin diigamnetti kanas mirkaneessaa gara biraatiin jijjiirama guddaa baname kana itti deemaa biyyi tun akka tasgabbooftu namni hundi walqixxummaadhaan, walkabajaadhaan haqa ofii eeguudhaan naannoo ofiitti irratti namni hundu haqa ofii akka inni qabaa. Namni biraa dhufee akka irratti murteesse, qabeenya isaati irratti, bulchiinsa isaati irratti, eenyummaa isaati irratti akka murteessine mirkaneessuudhaan qofa karaa nageenyi fulla'aa ta'e ka jiraachuu danda'u ka jedhu yaada kaasuu barbaada. Gaariidha Obbo Juneeydii Saaddoo. Mee yaada kana xinnoon bal'ifnaa yeroo baay'ee waa wal falmisiisaa ta'ee fi yeroo ammaa kana humnoonni federeeshinii nuun barbaachisu Itoophiyaa tokkittii malee warri jedhanii akkuma isin jettanii Minilik warra duratti mootota durii kana faarsanii baay'inaan as ba'anii ililchaati jiru. Gara biraatiin immoo dhiiga qeerroon gad naqee illee kan hin fudhannetu jira yeroo ammaa kana isaanii kan baay'ee didichaati jiru. Gama kanaan kan baay'een immoo kan qeequs jira Dr. Abiy Ahmedtu keessattuu jecha madamar jedhu kana walitti da'amu kan jedhuun isatti da fayyadame beezii kan ta'e qeerroo yookiin immoo uummata Oromoo gara aangootti fide kana dhiisanii garasitti xinnoo gara biraatti siquutu mul'ata. Kan kun immoo jara sanaaf karaa bane. Adeemsi kun naanneetu OPDO kan Dr. Abiy gaggeessan keessattuu irratti mari'atamee waan gara tokkotti hin deemneef rakkoo uumuudhaa danda'a. Kanaaf beezii Dr. Ahmed Dr. Abiy beezii isaanii sana nordofne nama biraa gammachiisuuf deemuun isaanii kuni warra Itoophiyaan bifa amma jirtu kana ta'uun ta'a. Federeeshiniin kan jettu warra hin barbaanne kana as fidaa jira. Kanatu maddamar jedhu sanatu rakkoo fida. Sirriitti ibsine doktarii kan jedhudha. Dhiyeenya kanatti immoo boodii maas kan jedhu waa'ee biraakkeetti tokko yeroo kaasanii suni mataasaa muufii warra kaan irraa warra sabaaf sabalammoota irraa muufii akka isaanitti dhaga'amuu fi warra immoo Itoophiyaa dullattii sana barbaadanii fi akka isaan moor haamilee argatanii waan godheetu jira. Kanaafi sana Dr. Abiy sirriitti irra dhaabbatee ibsuutu irra jiraata kan jedhu jira. Isin maal jettu? Kun gaaffii dolaara miliyoona tokkooti. Baay'ee gaaffii ulfaataa na gaafataa jirta. Gaaffii kana bal'inaan ka deebisuu danda'an Dr. Abiy muummicha ministeeraa mataa isaaniiti. Waan deebi'u qabullee natti fakkaata. Gaaffiillee relevansii qaba jedheeti yaada. Ani wanna tokko qofa ka irraa dubbachuu danda'u. Waa lama waa'ee maddamar kana baay'ee ibsuu na rakkisaa. Maaliif anis hin beekuun maddamar kana keessa isaa hin beekuun maddamar maqannas maal kun the union of opposites jedhani loojik keessatti akkuma beektu eega maddamariin jiraate maqannas illee hin dhabamu. Achuma is the other side of the coin. Wanna akkasii sun loojikii keessatti, filoosoofii keessatti waan akkasii sun ni jira.
garu and I just want to give benefit of doubt kennu barbada Dr. Abiy positively when in lale kai wanchun nat fakata case is unbekun. I never had a chance to have a conversation with him kanafu imbekun yadabu to kennu dando garu why federation ni dubachu danda federation in kuni minimum condition Ethiopian amma jirtutun akka jiraattu ka gode federation kana federation kun innu rakoka innuyu rakoka ba sirritu jirranol akku simbeitan herri motumma mirgabal akenna federation icha asinimo ihadig kara central mal democratic centralism kara jedun asin dufe harka mirga kana fudat wannu ndara kilo tumurtaya IPRDF korew jira wachitu tumurtesa egasi manamari IPRDF tumurtesa achira wannu murtaya san kabine wannanu le kana wujetan parlaman kana wujet wannu ndi sududan garato kondino kana mirga ser ka fudata wan hira motum matirata isan ajeje bakato ko murtaa wujechu so kana yero addada twan sif rendebu so federation ichi akka her motumma lafakaw saniti autonomy nanule dab kennu qabu fi kabajana nanule dab kennu qabu kenne ittifufu qaba kajedun qaba federation kun akka inni umamu bar nanule miti kakana godu ka ums federation ida wera ramini liki ummatoto gonkuma walitti ufenna in qabnu ka walin bein ka adan isani psychological makeup isani addadde weeraran minilikitu walitti cafallaqi wagaa dibbato kofi diidama ol qabson godameeti federationin tun laftu leeyataatu male federationin tun argamte ummanni kun afaan isa psychological isa adan isa garagar nuqofaamiti bar banishangulo dayti gambella dayti Somaliyo dai ummato ta kibayo dai hundi sane akkas so kanafu federationin kun rakko miniliga fadura ume walit cafallake ada isani akkadisan amanti isani akkadisan afan isani akkadisan dirqisise afan qawetin mana murtitin policein gole wagga dibato ko fi homa hom sirni inni jaa kaita ananis rawata turisan isisin hanga tokko ore irabu qisuda nanulen ada ufi afa ufi maluma isani nanno isani kesetti ha express tau hajiratu jedamet karasani inde mamatu Ethiopia diguda kuni ka umsa intal ka umsa wonite democracy dabamsisu nanule kesetti filennon durgomi dal ala warawatamu auto democracy jirate sirni democracy tv sirni federationi kullaman wal simatani akademan odogodame rakkon tokkohu kabiye garfo tokko fi garbitinaw of womu yunjin ugada humnoni ethiopia takitti male nam abramali farkin alaba brama farkin afan bramali fdegen worri jedanju it's too bad isalmiti kanakamurte sudanda amach ummatot Ethiopia atitu murtesu danda male isani mitisam murtesu danda isan ummatota baradira taf gabrum sani diga isani dangalasa turamaka tokumati so isan amach ango murtesu madati fi yada murti de kanarati kenu danda malvi sabni victimized te balami qabatata rorro meka kes dabre asgay kun atalle ورسون والرام فني بتفكا ركما تي بي ال اف توغادي دمي شني تن اكلالو ور بربادو تجو سني الا ام فكينا بعد بلسوما ورمودا كفينقلي برتور باتمي سدي ديبكو سغل تور باتمي سدي غاف سن تي بي ال اف تتوري نو اي نور فينقل سيرنا نفطنيا سيرنا كلني فتا رافينقل سيدامني اكاسيت فينقل اوغادين اكاسيت فينقل اها kan hakni kullu fata uqaba rakkon sun sirraye jira rakkon kun
kunu ammalle akkamitti dubbattan akkamitti mallattu keessan qabaattan akkamitti afaan keessaniin dubbattanii finfinneen keenna gaafa qeerroon burraayyuun keenna sululti keenna maali keenna finfinneen keenna jedhusa nama hundiin hollatee fincaan buuse jechuudha. Aha ka'ee nuti duuba weeraraan qabame haqa kana walitti himuu qabna. Itoophiyaa fayyisuu yoo ka barbaadamu taate haqa Itoophiyaan irratti ijaaramte irratti dubbachuu qabna. Itoophiyaan akkam ijaaramte irratti dubbachuu qabna yooma jalqabamu jechuudha. Okay haga Itoophiyaan ijaaramte wanni waliin horre wanni walitti dhufne wanni gaarillee ni jira kana protect godhuu qabna yoo ka jedhamu taate madaa ummata madaa'ee san immoo ukkaamsinee bira dabruun qabnu fayyisuu qabu. Madaan sun fayyuu qabu. Fayyisuun ni danda'ama? Ni danda'ama. Namni positively waan kana laalu jiraannan fayyisuun ni danda'ama. So kanaafuu federeeshiniidha miti Itoophiyaa ka bittinneessuuf deemu. Maaliif federeeshinii rakkoo ta'ee mul'ate? Amma fakkeenya Oromiyaa keessatti qeerroo waggaa sadiif gaaffii qeerroo dhiiga gadi naqeena waan na gaafatteen. Waggaa sadii waggaa afur maaliif akkatti kan federeeshinichi waan hojiirra ooliniif mootummaan naannoo Oromiyaa humna isa barbaachisu waan hin argatiniif waan ukkaanfameef waraanaan waan itti duulamuuf taayitaan sirritti waan hin qoodamneef maallaqni bajanni biyyattiidhaa sirritti waan hin qoodamneef abbaan qabeenya maddisiisu kabiraa itti fayyadamu kabiraa waan ta'eef. EPRDF mataan isaa paartileen arfan kun akka allaalutti karaa sirrii ta'ee ni mitika ijaarama. Oromoo fi TPLF waliin negoosheet godhanii ni ijaarama. Amaara fi TPLF waliin negoosheet godhanii ni ijaarama. Dabuubii fi Amaar yookiin Dabuubii fi Oromiyaa waliin negoosheet godhamee mitika ijaarama. Ummati isaanii bakka bu'aniitti mitika ijaaraman TPLF irraa ijaaraman TPLF ittuu xafaxafee akka qixxaa'eelee. So federeeshiniin kun akka EPRDF fake organization ta'e federeeshinicha kanas fake ka godhe adeemsa kana federeeshiniin kun karaa haqaatiin EPRDF mataa isaa taa'itarra turee turuu baate. Bakka bu'ummaan uummattoota karaa haqaa ta'een bakka bu'ummaan kun mirkanaa'uu qabu. So Oromoon waan sodaatamu waan Oromoo fakkaatu tokko ijaaramee waggaa baay'eedhaa fi gowwoomfamaa turre hundi kenna darratti ijaarame jedhamee darra deemaa turre. Oppidiyoon darra miti ijaarame Addis Alam bakka jedhamu Tigraay keessatti ijaarame. Yaada kanas kan maddisiise Mallas Zeenaawiiti. Oromiyaa akkatti farda yaabbatee ittiin gara Oromiyaatti zalaquun yoo barbaadu yaanni kun dhufeef dargiin gara kufaatii gaafa deemu akka kufu waan beekeef. So Oppidiyoon sun immoo wanni si dinqisiisu Oppidiyoon sun bara dheeraa sukkuumamtee lolli guddaan ta'ee Oppidiyoon kun hin qabsoofne warri jedhutu jiru. Oppidiyoo waan nuti qosii kaas bara 93 natti fakkaata. Ol'aantummaa Tigreettu jira jettanii lammaffaa immoo addi bilisummaa Oromoo Oppidiyoo weeraree fudhate ilaalcha oonagitu jira jedhanii qoratanii miseensa Oppidiyoo kana guututti ari'an nama adoonoo nama 1,000 kan geennetu hafu. Bara 96 akka faranjiitti akka Itoophiyaa 89 yookiin 88 natti fakkaata. Akkasumatti gaafa kabajamoo Dr. Nagaasoon pireezidaantii biyyaa turan san biiroo Dr. Nagaasootiif warri TPLF fi Oppidiyoo tan baatii meeqirra taa'ee qoratee dhumarratti nama 1,200 qofatu hafe. Nama hunda ari'anii maali qorannaa olaantummaa Tigreettu jiru TPLF hin jaalattan akkas jettan ilaalcha dhiphummaa qabdan maali jedhamee jechuudha.
OPDO kun buichei meqa kes dabre qabso meqa tam kes dabre OPDO jidduyu OPDO TPLF jilbi fate hojjetu tujira OPDO oromo daf carraqu barbaadu tujira arra OPDO oromo daf carraqu barbaadu ummataf carraqu barbaadu kun qabso meqa tam kes kes isaniti lemmafa TPLF kan wajji nama meka tu mana hidat tiga le ane imbikar maka corruption ni gudan maka lain argat tu bar odo sabu madan maka yartu sistemat tansani sihiran akan sukan nesani nama meka bulca godina katai kaisan hari an maka daudanda nama meka mahati nisa bitinawe belawe kararati kabai wamu danda ati onag ati olantuma tigre jira jette propaganda makan balle sita jedani ka qoratan jettu wallu buqabun sin qorat so opidion tun qabso me kes dabarte arqamu tun ma sanu to yatte jir an wanni nadin qisisu creditin oromo hundi abi ahmedi fi lamma magarsati kennu qab senalle abba fidille halun dandenne tplf fil wal tajirat karana gayatin injifatani full stop wanan indandein wan kabiral indandein hundu wan dadab jollen kun dandani haqa kana oromon halu qaw oromon haqa kana yo wali kabajne oromo yomiyu oromo ta e akasabatti wal bulchu dafis rakku kesese mali kun haqa gara cilalo gawtu ku gara gudda haqa kana injifatani ju arba sabotaji nadadda asif acitti mulatu an qalbi tiyenan chaps mali gafa dargin kufu sagaltami tokkotti ihadi gafa biyeselu bati meka fite biye tasgabbesuda salamna maragaga kajedamu yadatta isadabani kore gandu ndatti dabate milishan gandu ndakeesa polisi isani kun waran isani kun bobbae jarsule biya qabatani kan ganzaban kan mali qabatani bati meka rafit biye san bati ja ol natfakati yodugun guruba ama baati sadikeesati biye tasgabbesu qof odo intaini wa wagala ma sadikeesati nojetamin dimota gugurdaatu ojetamaaje namni mani daati gadi bayaje an jardi pendi godu dafi by the way haqa jiru garu wali beekum barbaachisa waye ertrat ratu nojetamikun wan guddaatu ojetam dimon nanu na biyot olla keesati ojetamaaje ku wan gudda kun kabaja oromo timale kabaja abiyi namatu kotimi kabaja opidio timale kabaja namatu opidio abiyi fi lamman bar sami kanarra gadimbuni anaga wiki ya bekuti jelqabar anadura namami sensa turani bar jerku haqa kana lebekun barbaach anadura misensa daba kana worra turani atikeesati bilchatani sukumamani qoratamani tumama worbayen wodo odo qoranna mata kana maburuisutate gadanni same qamata isani tirat mulata jerakan alama mata irrahadde dolal so injifanno kana galmeseni haqa kana protect goone asirratti karaan dr abiy tindim maddamar kajukun malak initae ufe ganna dalalu barbaachisa isafis carrakennina gara tokkol gara biratini mo maddamarin kuni gara ennu dammaramna mal inni kajide namnu ndikasku gafi gurda gafi kan explain godu ka kaw dr abiy ko dr abiy sirritti wan explain godu natti fakka an fiki yan argine wan maddamari kana sirritti gadi bitinese keso ummato oromo bezi isati ugadani prime ministry sabab sablo moto hunda ummato ethiopia gututi ugadako hakni kun atille do achitaite oromo ko fa prime ministry nta kun yakajurutta e bezi isa ummato oromo kes kaysa filate aba ummat oromoti borulle filanno dafgafa dem ummat oromoti safilate ummen etiopia kabira isafilachu ndendo nanno oromia daka baketti dalati agaro daket ummat oromoti sagale isafdar so kana wante e maddamar kun ummat oromoti akagari tipsamu wandanda amu kabunat fakkar iga qerro lalpse ani duratille dubadejira
gootummaan ijoolleen qeerroon dargaggeeyyiin kenna lafaa dhufaan haga barattoota kutaa shanii kutaa jahaa ga'utti wanna nama dinqisiisu dur jeequmsa barattootaa sosochii barattootaa keessatti dur nu dura yuunivarsitii keessa high schoolin dabree dabreetti Itoophiyaa keessatti high schoolii lubbuu qaban takka takkatuu waan yuunivarsitiin jedhu caccaqasee takka takkatuu dudubbata. Dhawaatan high schoolitti gadi bu'e. Amma sochii qeerroo wanni adda isa godhu ijoolleen kutaa shanii, ijoolleen kutaa jahaa, ijoolleen kutaa torbaa du'anii jiru. Seenaa biyya sanii keessatti takka mul'atee hin beeku. Rasaasa snaayipariidhaan ijoollee kutaa jahaa kutaa torbaa ajjeesee jira waraanni TPLF. TPLF dho'isaa tokko malee odoo hooggantoota isaaniillee argee itti himu akkaan. TPLF yeroo tokko revolutionarii ture. TPLF tarni Taayiraant ta'e gaafa daa'ima ajjeese, gaafa beera ajjeese, gaafa qonnaan bulaa isaan baadhatee, qonnaan bulaa qallaba isaanii safaree, qonnaan bulaa akkanatti harka isaanii harka ofiitti banee of jalatti fudhatee TPLF taa'ita irratti baase gane TPLF. Bikos qonnaan bulaatti bobbaasee waraanni dubartii qonnaan bulaa gudee qonnaan bulaa rukute. Qonnaan bulaa fi TPLF addaan citanii jiru. Itoophiyaa keessa qofaamii Tigraay keessatti illee uummanni Tigraay sodaatee malee addaan citanii jiru. Gamanni EPRDF fi qonnaan bulaa walitti citee jira. So kanaafuu amma jeequmsa dhiisee TPLF uummata Oromoos uummata Itoophiyaallee dhiifama gaafatee dogongorri raawwatamee jira, yakki raawwatamee jira, dhiifama gaafachuu qabaa jira. Qeerroon keenya waan ajaa'ibaa hojjete. Kireeditii kan abbaan fedhe irraa fudhachuu qabu. Qeerroo kana haqa isaa lafa kaa'uun barbaachisaadha. Seenaa keessatti yeroo kanatti qeerroon kun dhufee waan kana hojjetee jira. Ammallee hojjetaa jira. Eegaa jira. Obsaan eegaa jira wanni si dinqisiisu an akka laalutti. Obsaan eegaa jira. Dooktar Abiy 4 kiiloo qabachuu Oromoo. Kabajamoo Dooktar Lammaan achumaanis baga gammadee Dooktara ta'uu Yuuniversitii Jimmaallee baay'ee galateeffadha. Waan kanarratti Alii Birraatiifis nama adda addaatiifis Dooktara kabajummaa waan kennaniif waan guddaa hojjetanii jiru. Dooktar Lammaan qeerroo 6,000,000 alatti dhiifne taphaa ala goone eenyuuf qabsoofnaa gaafa jedhe OPD ofii qeerroo walitti hidhamte. Kuni wanna kabajaa argachuu qabu. Amantaa kabajaa argachuu qabu jedheeti ilaala. So kanaafuu qeerroon akka jarri kun ol bahaniif humna ta'ee jira. Humna duuba uummata Oromoo. Uummanni Oromoo jara kana duuba akka akkanatti waardiyyummaa dhaabate namni hundi jara kana akka sodaatu kataasise tokko qeerroo. So kireeditiin qeerroodhaaf dagatamuu qabu. Kireeditiin uummata Oromoodhaaf dagatamuu qabu. Uummanni Oromoo injifannoo guddaa galmeessisee jira. Injifannoon kun ammallee itti fufuu qaba. Itti gaafatamummaa biyyaallee fudhatamee jira. Itti gaafatamummaa biyyaa kana har'a Dooktar Abiy. Arra oppidiyoo booro nama biraa ta'uu danda'a. Ta'uus qaba. Sirni dimookiraasii yoo haa dhufu kan jennu taate ta'uus qaba dirqama kun. So kanaaf Oromoon mootummaa akkami bulfataa dhaabni dubbii? Mootummaa akkami bulfata? Amaarri akkami waggaa 700 odoo addaan kutiin bulcha? Tigreen waggaa 1,000 zamana Aksum jalqaburraa kaatee waggaa 1,000 akkami bulchi? So kun dhimmi ilaalamuu qaban dhimmoonni bilchinaan laallu baay'eetu jira jechuudha. Gaarii dhagaa Obbo Juneeydii Saaddoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa duraanii yeroo dheeraa fudhanneeti mari'annee gaaffilee hedduun qaban ture egaa yeroo nu daangessuuf jira. Yeroo dheeraa sa'aatii 2 olii kan fudhannee haasofne. Meetoon fixin yes or no gaaffii akkasiin si gaafadhee fixuudha deema. Yeroo ammaa kanatti akka ilaalcha Obbo Juneeydii Saaddootti ihaadig jira moo hin jiru? Yes illee noolle lamaanuu.
ga tokkotti filachu sinirra ture ga fi kana ransin darba anni duma ga hal jiru jijjirame namota baayita sina gafata obbo Juneeydii Saaddoo biyyatti yoom deebi'u kan jedhudha. Guyyaa isaan beeku garuu shakkii tokko malee parsantii dhibba biyyattiyyatti galuu barbaada. Kan uummata Oromoo keessatti socho'uu barbaada. Dajanii gaaffiyyuu qabu kaa akkuma ati beektu qilleensi illee biyyi illee wanti hundi sitti urgaa'a biyya ta'e. Gaarii dhagaa. Egaa nagaan galaa jennaa obbo Juneeydii Saaddoo egaa har'aa fi.